Fiigee isa dhaloota isa boruutiin ijoollee isaatii qaqqabsiisuu fiiguutti jiru natti fakkaata. Ammallee du'ee jedhee amanee beeku dhugaa rabbiiti. Daqiiqaa lama sadii dura Hacaaluun yookiin Oromiyaa bilisoomte yookiin namoota qabsoorra jiran jajjabeessuu waan deemee egere yeroo ta'e dhufu natti fakkaata malee sammuun koo nama isa dhabe jedhee amanee beeku. Maaliif nama ni du'a jettee eegduu miti Hacaaluun? Nama jiraanan dhaba jettee eegduun fakkaatu bara jireenya isaa gaafa si faana jiraatu. Nama du'a mo'atu fakkaata. Wanti isa danda'u waan jirutti fakkaatu. Wanti isa na danda'a jedhee inni amanuun qabu Hacaaluun waan yaade nama godhu, iddoo yaade nama oolu, eenyummaa dhuunfaa guutuuta qabsoo Oromoota kaleetiin dhuunfaawwan qabsoota Oromoo kaleessas wareegama kaffalaa turanii har'as wareegama kaffalaa jiraniiti Hacaaluun. Goota bara kootii, gootan akkana ijaan arge dur seenan dhagaa. Anuu nama bara isaa dhalate ta'ee jiraachuu koof isa arguu kootti carroomaa guddaa dha. Abbaa ogummaa kootiiti. Har'a tajaajila saba keenyaaf waan dandeenyu copha wayii buusaa jirruuf kan sababa naa ta'e Hacaaluu dha. Halaalaayis gaafan odiyoodhaan isa beeku, gaafan qaamanis argadhee isa beeku, nama tokko ta'ee natti argame waan jedhu waan sirbe walaloosaa nama fakkaatu Hacaaluun. Kanaaf har'a hundi keenya waa'ee Hacaaluu ka'uu gootota baay'eetu wareegame. Isaan keessaa kan Hacaaluu waan baftee ni manne, waan immoo dhiisuu hin dandeenye wayiitu si qaba, miira sanas si qaba. Hin baane malee yookiin boonyee hin baafannee yookiin dubbannee hin baafannee dhukkuba keessa jira Oromoon. Dhiisaa isaan siidaan Hacaaluu kadeemus jira beektuu kan kadeemu jira lukaan kan harka citee birmannaa isaati ba'ee harka citee luka citee du'aaf jireenya gidduu jiru ni du'ee silaa boqate. Inni sababa isaatti ba'ee wareegamu sun anaaf dhalattoonni sun kaabaa kibba baadiyaa Oromiyaa irraa ba'anii dhuman sababa Hacaalutti siidota socho'oodha. Isaan wanta Hacaaluu kumaatamaan tokkicha ta'ee kumaatamaan qabsaa'ota akka isaa horuuf kuufe Hacaaluun. Du'a isaa amanee hin beeku. Kan amma isiniin jedhu maaliif hin dachoome fuula qabsoo Oromoo irratti itoo amma ilaaltanii fakkiiwwan Hacaaluu weellistoonni haaraa baay'achuun, miteetaroonni isaa baay'achuun, alagaa diinni kaleessa jibbu waa'ee Hacaaluu haasa'aa ooluun kuni waa malee isinitti hin fakkaatin. Daqiiqaaf sagandii keessatti edda gaafanni boqateeti Oromoon itoo isa yaadatiin isan argin ooluu hin jiru. Waan Hacaaluu miira Oromoon keessa jiruu fi biiti kun keessa jirtuudha. Miidhaan du'asaa, bu'aan du'asaa waan amma nuti warri biyya keessaa keessa jirruudha. So kanuman siniin jechuu barbaada. Wanta amma gochaa jirtan kuni waan salphaa miti. Goota ofiitiif goota sabaa wareegame hin bo'ani, hin xiqqeeffatu yookiin gumaa isaaf baasu yookiin dhiiga isaa barbaadu jechuudha. Yookiin daandii isaa deemaniit daandii inni irraa boqate irraa uummata isaatiif waan aarsaa kaffalee ture sanarraa isana duuka hiriiru. Nama dhugaa ta'u akkasa, qabsaa'aa dhugaa ta'u akkasa, kan faayidaan hin jijjiirre,
kan kananin jirenya samarar fakkatumbo fakkidu mawan gotawan kalesa kanafu anti sinamma gotani gammachu guddawana tidaga mefi khara chalun ittijrat umu sababota daddatin fune gota kenya farsun kasun gota dalchufi male isaboka tef miti sabicha matal kabufi fakkiwan sakadala tanif yarumma nama fgarumma nama gotumma nama fgantu yartu addabase ilmi nama dalonni nyara du fakkara barufi isakam tugari kara waqattis kara namatis gari ummachu fi wanti amma gocha jirtan kun technology kana fayyadamne tuqa ma walbiru du fun daddamin akkanat waye gota fiya saun gota acalu maqajirachi su ke sasida socchu umu fi ke sasatokon na gudda galatuma kanu mun sigeje chungar bada galatum yosatenya qajelani beisai akare fakatu yosene baka awardi acalu ti kedat fakata amma akkam yokesun akkam fakata metinno isawun highlight sanu tigen timwe baje wangari breda ummata oromo acalu dabu dan majaye madasa cinno wanok su fakkata garumiri ummata chitargabe boychan manni gutum boature wan sanan rakein hasam ma sinittase wan sal party afumiti ebelu tajese kanaf due gufate due sa dagau dabun ummata kana yeronda wan baydo way of kesatu kamse bafachu fisadibe imimman qofa gore gare chafat mira sadu fani gedran himboy manni undu yadanno acalu kaisa bay wanguma sa barbacha diga sa barbacha debes tifakata manichi ito dande sa sanatin danda matote wana kasifakata wanti hatimanasa kiyan upule wansa saifa gudan horein sanarat kindaye wan kana gode gudda jabota usaninu badde eda jaban manato kokesa kumatama jaban manato kokesa kumatama manamana numajira yeroi gamale abdi guddana alat egere oromotif kanaka chalu heddu mudaf fiya kasuma bua dafqa qabsauta kalesa kara wailutin daddabadirati wanadda warra sorama bawu qabankana yayadati awardin kana durawanin barsifne haga arshid an hamilu isaduri fi isamma ule fudatu wal biraqabani galatum facha awardi seratin de mukabwan hime fakata wan addatin dufani asuman magake sanin galatum ajechunin barbada baqi barida turi yeronsa wala madan kolfangamada asuma gidduttimbo imboa hingumguma sanan dabarse ummanni sagantasan galatumi yosokenya nujiratu kajela nujirata ya kajela congratulations jechuni barbada bagagamadde ulfadu galatumi bagagamadde eyemanaga batte gashe ya fachub devna yozan adesa kenya bagagamadde undikeshan welani sibiya bagagamadde congrats bagagamadde bagagamadde yozan bagagamadde yozan anu kana bidu badu dereen bagagamadde sijallanna bagagamadde yozan bagagamadde sijallanna Mohanna anke Mohanna Oromoti
awardi ni awandi oromoti nu hunda tumana tingalate wankan baganu gamachite baga gamman bagujunu gamne baga gachuma baau fata sirajira jabana chaadu kan matti ba baga gamna tole tole alugo ulfata yarwa da kake sanu ke ga kara hunduma yu wal huwada tokota asali osan nungenye tuwade baga gambade jabana amalle ofen hinaftuna kasingala fanni atille ofegi karan tuman tunamba ti tole tole bago tinega amalla ga charai si finkenna warrakana ragadin is noromo warrikana dara warrabiya keser tanis wirra ala sartistota kenya gadisu bintemnu malifi agartu ke sano gura dabdani iga marartu sana nu barbada etatiyu ya waqinu fa barbado nu umna dabni waqati janna mala basi timiti tole animo aju mamne jirta ani garake tanda barsa dinkisan fas wanta ojiwayin kabodani me garake tanda barsa mamitu ayye hundu kessanu akamoltani nagajirtu yerosani fi addisu warretan wellistota wa askesati argachukotif baye baye gamade rakesumammo guya harra guya sena guddo igan kataba me kanaratti argamukotif baye ngamadas baye ngaddasi yerosani ne wantakka gafachunin barbade harra guya sena qabessa igan kataba me kanaratti argamte mira ke ifsachu hanga dadabutti live lalan ture wanta efi hanga dadabutti wanta sigammachi ses wanta sigaddisi ses wanta sitdagame amma ifsite mana chitti wanta kasa ullen dadabde right now ifatte duga ya si argan ture isabra darbemmo badasa argatte sana qindessa muzika ketitif dabarsite kenite sena garabra galmesireta kanam baye sitibone me wan kana gochu da fantasy ka kase malinni yisin jechu barbada galato mi gudda gafi bare duna gafatte namo majechu ni namni kan dun fa samiti kan namo taunda ti namni dun fa jiro dunya kanar hi kan qabaltu wanti ana barbachi su isa sin barbachi sa egalubu takka qabanne nama kategori nama ke sase ne jechu kana koli galatti si jede waye gumma ko tigaf si debi u ito kan bada su jiraachu baate be manno ni bada fa mujiraachu baate ka bada su jiraatu so addunya na kasi akuma be kamu sirbe ko sadio opsan ummani ko na jalate gatti dadabbi ko tis gammachu sanar gatani ra argadde debi mo kan abbataati acalun desa maqasatin awardin kun abate yiro kanatti irgana ne rosana dabarse fi acalun iddo jiruta e wan nabada se malatti fufinan jechu tu welqabate wan bayin samuke sanad ufature sankisati bareduma video argitan sanatif lencho fukru kumacha gudda kambay isa dabare duma video sanatif scripti kambare isa video sana direct kangode isa buan dadabbi namota sadi afriyo gumma dana cike satti kannakinde se tedimos kindisa sontane ni kanilla def muta video sana na wajjate buan video sana kasita kargitanif wala loko karasanan surati ge dare kan argame lencho fukru isaf video dangafan badafamu isafi wantichi kata uqabu gati da dabbi sammusatiti kanko ye daloda fi sirbajima barakadati nargat so hamilu fi agnis kanabba qaqata ujada mabitire isaf kansati jechu barbadi tanani wanu manujjaten kende fi jechu
Thank you. Galato Miduga wanta gari hojete namota brass namota sigafa to barbadan. Oh, mami too. Wanta sina so barbadan. Networking bias and anamasis wanta. Sorry, Falmatu asirat. Amagati devi wanta kamo onongo nusa Kenya ono ra demna. Amma programa Kenya tsubuna amma namoni ba yecha jira gati ko demi wana kanisa prune. I'm a program of Juruti, Yobson, Galatomi, Baye Galatomi, India Vita, Intura, Programma Canaboda, Shakisoni, Dinkestani, I'm a number to Kodupa, Isaboda, Isani, I'm a Gati, Kanakala, friend, Tolena Jira, Dolfata, not Tolero Brasona, Firta. Turi Asmaturi, Jalambin, Mbain, Mamma, Jero. Lucky, Difama, Obogurma, Difama, Yosi Tole, Turi, Johannes Sigagis, and according to Hesumana General and Trevotana, Yosi Tole, Lufturi, Johannes Sigagis, and a committee. Eh, okay, Hala, Cassitan, Sinifti Debi, I owe. I hear a contact in your tumor. Sinifti Debi, you're into Rawan. Sorry, no cultures. Okay. Sorry, kamu program kerja tetap punya. Amma dinkesa ni ti syakuson achievement itu betul nama amma dubat dua koda. Nama amma sini esu ani itu nama kena esu aku bayang gambade. Nama kena oga bayang beka. Nama kersat mata orang oke setis. Nama kerja erobaye ergadu ani farfam. Nama kena ujati kena ujati kena ujati kanjut. Namni far from me. Yang saya zaman lelajar awal ni sen. Wan nama kanak-kanak yang over badani. Namni kuni aero movement ini kanau. Ama anak bani tiba jadi sen. Isa dulu nama yada kanau berbahasa nama fide. Namni pun. Namni kapsada nama kapsumba sorongu kesat warga magudda nama kapfali. Namni kuni boru boraka aje tu ni. Ayah bersyiri, ani buru-buru raka tinggal, dah akad tiap hari. Nama kapsa uga of kene nama kapsa. Even jijiram kana jijiram ni ku jijiram sweet ni mati je. Isadura abate. Wan bayi gagese isaratu mereka mak obelisa fal. Abi nama ni pun. Nama kapsa ada bijak khutu. Ani ni nama kapso umat orang orang tim balai ani bijak galu tim mati. Jadi nama dide nama bijak kanat kape. Nama ni pun boru berakati ama wajibin kangkej. Boru. Aye galatom ya bukma bayi nafarsite garu amma nawanan gawunatim fakatu unduma fulfat upalesaku. Kabajam tota jarmea walja hawas oromo ka hawas ato oromo Canada. Senta sina kabesete kanada tuwana afertani fedu fata gale toma jachumbar wada sadar kadruati. Itan sudan manakana kesan na mota gurgudo kabajuf jalad wai yetu jirani unda kesan magada hundenda u garu irodratif adekwe kumsa askesati arge Sagantato ko jinir machu kotif baye charrak abesate akatetano nat agamajra. Adekwe bagalubud anjra tani uyar rage nye ul asrat sagantato koratti ulin argamudan denjir onjad uga machu guddat nat agamajra. Itan sudan guya yadanno waregama gota kenya hachalu hundesa ogala mafa. Yero kabajnu kanatti artistonni keenya kakkalin biya keessas biya alas saganta kanarratti hirmaacha jirtan hundi keessanu baay'e sinjaalanna gadda caalutin onne keenya madaaye sinin obsaa jirra hoji gurguddaa waggoota lama hojjettani madaa kana akka irraa fayyinuuf Uma citan hundum tu kabajaf jalalat sini mala edu ulfata galatoma jatuhum berwada. Adetamu artist yosan getahun tarimana kena kisah bayaran itu fakata atau membayar kabajufan ture intane
yoteen beeku yoo jiraates yoo jiraachuu baates artistii jabaa dinqisiifannuu fi hojii isaatiin sirriitti mul'ataa jiru qaawwaa Hacaaluu Hundeessaa Dhiisee Dabre sana guutuudhaaf karaa dandeettii yeedaloos walaloos muuziqaa babbareedaa qaamumaan dhiheessuudhaanis dandeettii adda addaa nama qabu ta'uusaa nama ragaa ba'uuf keessaa tokko ana. Baay'een keenya wallisumanni ofiisaatii wallisu sanaan beekna ta'a. Garuu ani wallee inni namoota kaaniif kennee namoota duraanillee beekamni akka beekamaniif carraa dabaleef ta'uusaa nan beeka. So artistii Yoosan Geetaahuun guyyaa irraa beekamtii argate kanaafis baga gammadde jechuun hin barbaada jechuudha. Kanumaan gara sagantaa keenyaattiin dabra. Yoona danda'ame iskiriina koo sheer gochuun yaala. Hoosti godha eenyu an dabarsuuf? Atiin hoostii ni qabansa obbo Yaayaa? Hoostii qaba miti? Yaayaa argamee jira. Dhufaara iskiriinni koo mul'ata. Ni mul'ata. Ni mul'ata tifuufi. Tifuufi. Slaayidara koo argitu? Ni argina. Slaayidota. Argaa jirtu? Ni argina. Okay. Gaarii dhagaa. Okay. Galatooma. Sagantaa kana please namoonni biraa muuziin irraa godha anis muuziin godha please muuziin irraa godha namoonni biroo obbo Yaayaan ta'e namoonni muuziin irraa godha. Muuziin kun yaatumti muuziin. Obbo Zakir muuziin ol godha godha muuziin ol godhaati obbo Zakir. Fadha sagantaa kana yoo namoonni afaan keenyan beeknes jiraatan jedhee Ingiliffaan qopheessuu yaale haa ta'uuti wanti asirratti barreeffame Ingiliffa ta'ullee afaan Oromootiin walitti dubbanna. Egaa akkuma argaa jirtan mata dureen ani irratti qophaa'ee dhufe yeroon gabaabaadha yeroon natti himame waan ta'eef dhiibbaan duuti Hacaaluu Hundeessaa nurratti uume bifa kamiin ilaalama? Kamitti ilaalama kan jedhuufi karaa gurguddaa sadan tokkoon ibsuu barbaada. Kunis tokkoffaa industirii aartii irratti keessattuu muuziqaa Oromoo irratti dhiibbaa akkamii fidee Obbo Yaayaa of unmute of godhe muting godhe hundum. Okay. Amma nan dhagahama miti? Egaa dhiibbaa gurguddaa karaa sadiin nurratti uume wareegamni artistii keenya jaalatamaa fi dinqisiifatamaa kuni. Kunis tokko industirii aartii keessattuu muuziqaa Oromoo irratti inni kaan politikaa keenya yookiin immoo siyaasaa keenya irrattis dhiibbaan ni uumetu jira. Akkasumas haaluma waliigalaa jireenya hawaasummaa uummata keenyaa irratti dhiibbaan duutii Hacaaluu uume tokkoof lama miti jechuudha. Kanarraa dubbachuu yaalla yeroo murtaa'e kana keessatti. Kana dura garuu Hacaaluu Hundeessaa eenyu ture isa jedhu gabaabinumatti egaa baay'een keenya numa beeknaati garuu wal yaadachiisuun barbaachisaadha achirraa yookaan hiika qabaata wanti dubbataarru waan ta'eef ittaansuudhaan dhiibbaawwan jenne sadan kana tokko tokkoon ilaaluu yaalla. Hacaaluu Hundeessaa eenyu ture isa jedhu kanarratti baay'ee dubbatameera. Mandariin irratti hojjetameera. Namoonni haala adda addaatiin bifa intarviyuutiin warri sirriitti dhiyeenyatti isa beeku dubbataniiru. Kana keessaa wanni tasa dagachuu hin qabne eenyummaa Hacaaluu Hundeessaa akka lamatti kaasuu barbaadan tokko otoo hin beekamin duraa fi erga beekamee booda kan jedhuun bakka lamatti baasuu yaala. Odoo hin beekamne dura jechuun odoo muuziqaa isaatiin uummanni isan bariin dura Hacaaluun eenyu ture kan jedhu suni waan dagatamuu qabu miti wanti murteessaan tokko achi jira jechuudha. Kunis Hacaaluun artistummaadhaan beekamuu isaatiin duratti sabboonaa
du'an sodanne qabsoo oromootiif hojii qabsoo qeerroo keessatti mul'ataa gumaachaa turee fi kanaanis qeerroo kin jenereeshinii amma jiru kana keessaa warra hangafa jedhame nama laalamuu danda'udha. Egaa waan qeerroon goote sochiin qeerroo hangamuu jijjiiramni dhufe sun oromoof ta'uu baatullee eenyummaa isaanii dandeettii isaanii firas alagaas agarsiisuu danda'aniiru. Qeerroon keenya qeerroo hojii sana hojjette keessaa Hacaalunfaa warra hangafa sana jechuun danda'ama jechuudha. Warra waan sana bu'uura sana lafa kaa'e ta'uutti yaadachuun barbaachisaadha. Kana gochuu isaatiinis waggaa shan guutuu mana hidhaa keessatti dararamaa bahe Hacaaluu hundeessaa jechuudha. Yeroo kun hundi ta'uu namni Hacaaluu hin beeku gaafa sana warruma walitti dhiyeenyaan wal beekuu fi qooda qeerroo yookiin immoo sochii dargaggummaa yookiin qeerroo Oromoo sana keessatti wal beeku yoo ta'e malee wareegama akkanaa kana gaafa inni baasaa ture uummanni Oromoodhaa Hacaaluu hin beeku ture jechuudha. Kanaafuu dandeettiinii fi wareegamni inni gaafa sana baasaa ture sun guyyaa akkanaa kana yeroo waa'ee isaa kaafnu biraa hafuun qabu kanatu yaadatamu qaba jechuudha. Ka biraa erga mul'atee booda erga ol ka'ee erga walleedhaan muuziqaadhaan aartiidhaan goobanee mul'atee booda Hacaaluun nama akkamiiti isa jedhu kuni baay'ee keenyaaf ifaa ta'uu danda'a. Haa ta'u malee maalfaadha kan jedhu maqaa dhahuun barbaachisaadha. Hacaaluun anis akka hubadhutti baay'een keenyas akka irratti walii gallutti reefuus artistii yoosan akka dubbatetti dhaloota kana keessatti nama fakkeenya guddaa uumuu danda'edha. Gama aartiitiinis gootummaa isaatiin akkasumas artistiin Oromoo milkaa'uu danda'u tokko kan akkamii ta'uu danda'a isa jedhuuf Hacaaluu caalaa dhaloota kana keessaa artistiin fakkeenya ta'e jira jedhee fudhachuudhaaf na dhiba jechuudha. Artistoonni keenyas kanuma ragaa bahaa jiranii wanni nama gammachiisu guddaan kana jechuudha. Beekamtii akkasii kana Hacaaluu hundeessaatiif kennuun har'a yeroo wareegamaan of biraa dhabnutti garaa nu gahuu qaba jechuudha. Kan hundumtuu itti walii gale ta'uusaatu nama gammachiisa. Kana malees Hacaaluun aartiidhaan alatti immoo yoo laalle nama qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti yookiin immoo sabboonummaa fi tokkummaa Oromoo jedhamu konseptoota kana lamaan keessatti adda duratti nama mul'achuu danda'udha. Adda duratti nama ragaan bahamuu fi danda'udha. Sabboonummaan maal fakkaatti yoo jedhamte bifaan Hacaaluu hundeessaa fakkaatti yoon jedhe waanan baay'ee dogoggore natti hin fakkaatu. Hacaaluun amantiidhaan naannoodhaan Oromoo filatee hin beeku. Oromoon hundi firasaati. Manguddootaaf kabajaa guddaa qaba. Warra qabsoo keenya irratti wareegame lubbuun jiranu bakka adda addaatti barbaadee deeme kabajaa isaaniif kennuudhaan, isaaniif agarsiisuudhaan dhaloota kanarraa fakkeenyi mul'achuu qabu kan akkamii akka ta'e nu barsiisaa ture jechuudha. Yeroo gabaabduu lubbuun jiraatee dabre kana keessatti hojii waggaa 80-90 hojjetamee itti milkaa'amuu hin dandeenye riqicha sabboonummaa oromummaadhaa kutaa Oromiyaa hunda nama waliin gahuu danda'eef kanatti milkaa'edha. Kanaafuu Hacaaluun mallattoo tokkummaa Oromoo fi mallattoo sabboonummaa Oromooti yoo jedhan dhaadessuu natti hin fakkaatu. Kun hundigaa aartiidhaaf dandeettii muuziqaa qabu kanaa wajjiniin wal qabatee waan milkaa'eefidha. Kanatti milkeessuudhaaf kana dandeettii gama qabsoo Oromootiif nu barbaachisu yookiin immoo uummanni Oromoo akka sabaatti wal quba qabaatee tokkummaan akka jiraatuuf kan irratti hojjetee milkaa'uudhaaf dandeettii gama muuziqaatiin qabutti sirriitti nama fayyadamedha jechuudha. Sochii qeerroo waggoottan 4 darban dura ture ka alagaanis beeku kan firris beeku sana keessatti nama qooda guddaa gumaachee dabredha Hacaaluun. Gaafa maalin jira jedhee 2015 sirba qeenxee tokko gadhiise sana warri afaan kana hin beekne illee sirba sana hangam akka jaallachaa turan nan yaadadha. Dhimina aartii isaatiin, mi'aawina aartii isaatiin warra afaan keenya illee hin beekne waan inni jechaa jiru warra quba hin qabne illee nama booji'uu danda'edha. Muuziqaan sun waa'ee Finfinnee bal'inaan daqiiqaa shan keessatti
waan guyyaa 1500 dubbatame dhumuu hin dandeenye sagalee mi'aawaa fi lazzaa aartiitiin kan gurra keenyaan gahee fi akka lamuu nu keessaa baduu hin dandeenyetti laphee keenya keessatti kan hapheessee darbee jechuudha. Kanaaf qoodni achirraa egaa sana dura wallisuu jalqabe quba qabna 2011 qabeen beekaan yoo xiqqaate jechuudha albama isaa jalqabaarraa qabe. Maalin jiraan sun garuu sanatti aanseetiin yaadanna yoo ta'e sochiin qeerroo akka malee kan finiinuu danda'a. Baay'ee nama xiqqeesse dubbiin Finfinnee dubbiin maaster pilaanii sun wallee sanaan wal qabateeti. Yeroo hundumaa gaafa waa'ee maaster pilaanii yaadannu wallisa sanarraa ka'a turning pointiidha jedheen fudhadhaan jechuudha. Egaa kanaafuu Hacaaluun Oromoo Protestis keessatti qooda yookiin immoo gumaacha yoomuu hin dagatamne nama kennee darbe ta'uusaa kanaan yaadachuun barbaachisaadha. Hacaaluun akkasumas kennaa addaa waaqni isaaf kenne addaa qaba. Kennaa kana yookiin immoo dandeettii aartii qabuu fi wantoota amma reefuu dubbanne kwaalitii amma reefuu dubbanne kanaan wal qabatee umuriidhaan xiqqaa ta'ullee dhaloota kana keessatti yeroo gabaabaaf nama jiraatee deeme ta'ullee tarree artistoota hangafaa biyya sana keessatti fakkeenyaaf Xilaahuun Gassaseeti kan akka Nugusaatti ilaalamu akka Oromootti aartii Oromoo keessatti abbaa wallee Oromoodhaa Dr. Artist Alii Birraa yaadanna. Tarree jara kanaatti nama ilaalamudha jechuudha. Alii Birraan illee kana yeroo itti ragaa bahe nan yaadadha. Dhaloota kana keessaa namni toora jara kanaa dhaabbachuu danda'u, isaan faana maqaan isaa dhahamuu danda'u, artiist Hacaaluu Hundeessaati yoo jedhame dhaadessan ta'u jechuudha. Namoonni gariin amma dhaloota amma jiru kana keessaa warra wallisa afaan Amaaraa wallisu Teedii Afroo wajjiniin wal fakkeessuu danda'u, dandeettii Hacaaluun wallee mataa ofiidhaa ofumaa katabachuu fi yeedaloos ofumaa tolfachuudhaan qabu sanaan wal qabsiisuudhaan beektonni muuziqaa tokko tokko akkuma Teedii Afroo warra afaan Amaaraa sirbuuf Nugusa yeroo ammaa jedhamu artiist Hacaaluu Hundeessaas kwaalitii sanaa olii malee sanaa gadii waan hin qabneef tarree kanatti beekama jechuudhaan walii galu. Ani ammoo Hacaaluu Hundeessaa harka meeqa Teedii Afroodhaa olii ta'uusaatti hubadha. Sababni isaas Hacaaluun nama waan beeku asirriitti jechuudha. Waan dubbatu sana beekuu fi wallisuu qofatu hin taane qabatamatti nama hojjetee wareegamas itti kafalee dhuma irratti immoo lubbuu deddeebii hin qabne itti kafalee dabre waan ta'eef waan wallisaa jiru sana nama raawwatee agarsiisedha jechuudhaan hubadha waan ta'eef fagoo toora Teedii Afroofaan itti beekamanu nama Caalu ta'uusaatti asirratti beekamtii kennuu fi barbaachisa jechuudha. Hacaaluun kana malees amala isaatiin yoo ilaalle nama baay'ee abshaala, gamna, waan dubbaturraa wanti dubbatu hundi irraa mi'aa, wanti raawwatu hundi irraa tolu, jagna waa hunda caalaa immoo artistii ta'ee jagna akkasiidhaa an akka mataa kootiitti achi barbaadee as qabee achi qabee arguu hin dandeenye jechuudha. Yeroo baay'ee namni beekamtii qabu, namni akkanatti sadarkaa kanatti beekamu tokko lubbuu ofiitiif baay'ee rakkata. Darbee jiraatee waan gaggaarii hojjetee sabaafis ofiifis jiraachuu barbaada. Hacaaluun garuu haqarratti amma sa'aatii kanatti yoo kufeellee nama dhimma hin qabne ta'uusaa interviiwwan isaa yookiin immoo gaafiif deebii adda addaa keessatti ibsaa ture. Qabatamattis kan inni ta'ee dabres kanuma jechuudha. Nama waa'ee hubannoo siyaasaa gadi fagoo nama qabudha Hacaaluu Hundeessaa. Yeroo dubbatu beekaa siyaasaa, hayyuu siyaasaa yuunivarsiitii irraa digirii 2-3 eebbifame fakkaata malee artistuma tokkotu dubbataa jira jedhanii biraa deebi'uun hin danda'amu jechuudha. Akkatti jechoota siyaasaa miidhagsee dubbatu, dubbatee akkatti nama amansiisuu danda'u, siyaasaa walxaxaa biyya sanaa akkatti hubachuu danda'u, rakkoo Oromoollee bifa walalootiin akkinni itti tolchee muuziqaa godhee gurra keenyaan gahe akka inni tasuma dagatamuu hin dandeenye kan godhe keessaa tokko beekumsa isaa siyaasaaf qabu kana jechuudha. Hacaaluun Oromoo hundumaan jaalatama. Abbootii amantii Oromoo kamiinu jaalatamaadha Hacaaluun. Yeroo baay'ee abbootiin amantiidha. Amantiilee adda addaa jechuu kooti.
muzika aratti ofqabu muzika aratti yade rokennenu agenyu kinimma muzikan amanti baye kesetti filatama miti hata umale acalu hundessa akka wollisa qofattuntane akka qabsaatti kabajama wanteef abboti amanti kamu biratti nama fudatama qabu fi farfamate tawsa hunde kenyatu beka akkasumas amanti wanqofattuntane afanota addadda biya kana biya sana kesi dubbatamanu kamiinu biratti namoonni jibba adda oromorra hinqamne hundumtu jaalala acalu hundessaati kan qabaman tawsa du asatin wal qabate wan boda kana mirkane fan bay etu jerejechu kun akkanaga itti ansudan maliga dibban du ti sakuni arti muzika okinimo industry muzika oromo ratti fide sajedura ti koga ba sendu badda kunisi baye rifato gudda akka ume hundu makenye beka arti muzika oromo okinimo muzika an oromo da akagarit guddecha akka ture bekna kesetu fagalta mota kesa revolutioni muzika oromo to tinda ama sana as ambatokko ripature kufaka dufe acalun fan kuma lama fudatokko as aloni acalu worrikana bodes mumulletan hundumtu qoda gudda gumacha muzika oromo bakka ripe kasu denda usanitu bekama du'a acalutin gadda guddatu qehe arti oromo tigale inni kun wan halamu denda umiti du'a sati ane taziyaw kin gadda sanati ane wala lolen berrefaman muzika len hojjetaman baqen sani wahemi damuda kan selesen turane chuda amalle raguddan wallen hawasa kenya berti fudata makaban mida ummani oromo ke sajru kan senesine yotan fudatamni san kabanu baye murtada chu filaga muzika echun amaga wangadda qofamiti wanuma muzika anta te yudubachun isdirqama muzika sila wan siyasa fi wan qoqama siyasa qofakan itdubannu ta uniran turre jireenya hawaasumma hunduma tuttuqo barbaachisa ture kana hunduma kavargochu egema muzika na kamuzika attechuda gende oro muzika oro motamma iro amma kana gaddetu galle amalle caba du'a caalu hundessaatin cabne sanarraayin fayyine wanteef muzika iro daggeeffatu namni kenya miidda kenya kan quuqama sa dubbatuuf sanaaf dursa kennechuda muzikaan tokko gaddiifame iro jedhamu maal jedha waannuti keessa jirru dubbachaa jirra kan jedhu sanaaf dursa kenna namni waan ta'eef artistoonni keenyas gama kanarratti xiyyeeffatanii hojii jajjaba hojii saba keenya abdachiisan saba keenya xiiqessan qabsoo fuulduraaf nu eeggatu irratti jabeessan hojjechuu irratti fuulleeffatan jechuudha waggoota lamaan guddaasaa jechuudha. Gama kaaniin hanqinni jira jedhu eeriyaan yookiin immoo sooshaal affeers yookiin haalli hawaasummaa adda addaa biroo xiyyeeffannoo dhabuun gara quuqama siyaasaa yeroo ammaa harkaanuu qabu miidhaa siyaasaa yeroo ammaa harkaanuu qabu irratti gara fuulleeffachuutti deeme jechuudha muuziqaan Oromoodha. Kun du'a Haacaaluu Hundeessaatiin waan wal qabatu natti fakkaata. Odoo Haacaaluun du'uu baates haalli siyaasaa keessa jirru kun kanuma odoo ta'ees muuziqaan kanuma ta'ee hafa jechuun tarii xiqqoo nu dhiba. Maaliif? Warri fedhii adda addaa qaban ammallee dhimmoota hawaasummaa adda addaa irratti warra hojjechaa jiran qabna artistoota tarii dhageettiin isaaniifis kennamu gurri isaaniifis kennamu kana caalaa olaanaa jiru gadda Haacaaluutii du'a Haacaaluutiif ittiin waan wal qabatuun gurri keenya yeroo hundumaa yeroo ammaan tanaa kana gara siyaasaa jira jechuudha waa'ee quuqama keenyaa dhaga'uu barbaanna waan ta'eef. Kanaaf jecha egaa walleeleen haala hawaasummaa adda addaa biroodhaa dubbatan hanga barbaadamuun hawaasa biratti fudhatama argataniiru yoo jenne natti hin fakkaatu. Kun egaa madaa du'a Haacaaluu Hundeessaatiin waan wal qabate ta'uu isaatti hubachuu barbaachisa jechuudha. Inni kaan akkuma jechaa turre reefuu akkuma dubbataa turre bakka kufnee ka'uudhaaf gadda du'a Haacaaluutiin gaddine sana keessaa deebinee fayyuudhaaf artistoonni keenya
gumaacha gurguddaa waggootan lamaan kana gumaachanii dhugaadhuma dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee kabajaaf ulfinatu isaaniif mala. Maqaa isaanii dhahuullee barbaachise hunda dhahee hin danda'u. Kan yoomu garuu akka mataa kootiitti hin daganne namoota akka Ittiiqaa Tafarii, akka Keekkiyyaa, kan akka Galaanaa Gaaromsaa, kan akka Yoosan, kan akka Andu'aalam, kan akka Margituu, kan akka Guutuu Abarraa, qindeessitoota keenyaa immoo qindeessitoota keessaa immoo kan akka Amansiisaa Ifaatii fi Fiqruu Leencoo Fiqruu. Jara kana maqaa odoo hin darbuun sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan gumaachi isaan godhan, walleen isaan hojjetan, waggoottan lamaan dabran kana keessa jechuudha. Akka gaariitti laalaa onnee keenya keessaadha kan tuttuqe fi hojii aartiis gamtokkoon guddisa. Haala keessa jirru sirriitti kan ibsuu danda'edha jechuudha. Kun akkana akka aartiitti immoo yoo laalle, akka muuziqaatti immoo yoo laalle, muuziqaan Oromoodhaa akka silaa barbaadamutti guddachuurraa hanqateera jechuu nan danda'a. Sababni isaas maalinni waanuma reefuu dubbadhe sana jechuudha. Wantoota haala hawaasummaa adda addaa muuziqaadhaan qaqqabamuu qaban irraa hanqannee waanuma miidhama keessa jirru qofarratti xiyyeeffachuun keenya muuziqaan keenya muuziqaa addunyaa wajjiniin akka hin dorgomne miidhaa irraan gahe ni qaba jechuudha. Yaa dhugaadhaa walleeleen amma isiniin jedhu yookiin immoo wallistoonni keenya amma jennu kuni hojii waggoottan lamaan kana hojjetaniin hordoftoota yookiin immoo daawwattoota miiliyoonota hedduutti lakkaawaman YouTube irratti horachuu danda'aniiru. Barri kun bara YouTube waan ta'eef jechuudha. Kuni waan hedduu nama gammachiisu ta'ee garuu immoo hojii albama gadhiisuu fakkeenyaaf albama guutuu hojjechuuf muuziqaawwan halagaa wajjiniin wantoota wal dorgoman bara baraan jiraatan kan rakkoo yeroo ammaa keessa jirru qofa dubbatanii dabran odoo hin taane muuziqaa bara baraan yeroo hundumaa dhaggeeffatamu yeroo hundumaa dhimmi dubbatame sun ittiin dabarre hojjechuu irratti garuu madaa reefuu jenne sana tarkaanuu qaba waan ta'eef yoo sana irratti hojjetame illee warri hojjetes jira. Hanga barbaadamu hawaasa biratti fudhatama waan hin arganneef jecha muuziqaan Oromoo hanga barbaadamu hin guddanne waan jedhee waan hin dogoggore natti fakkaatu. Kun immoo maal uume yoo jenne dandeettii adda addaa qaba artistiin tokko jechuudha. Artistiin dandeettii dhimma hawaasummaa irratti hundaa'ee hojii milkaa'aa hojjechuu danda'u baay'ee jira. Kan dhimma siyaasaa irratti isaaf milkaa'u hedduutu jira. Warri dhimma siyaasaan alirratti silaa hojjetanii dandeettii jajjabaa qabaachuu malan kan dhokatanii hafan kan silaa odoo gadi ba'anii hojii isaaniitiin mul'atanii aartii Oromoo kanaa aartiiwwan saboota biroo yookiin uummattoota biroo wajjiniin dorgomaa ta'e uumanii yookiin hojjetanii sadarkaa aartii keenyaa guddisuu danda'an baay'eetu liqinfamee hafe jechuun ni danda'ama. Kanarrattis dhiibbaa kan uumuu danda'e ajjecha Hacaaluu Hundeessaati jechuun ni danda'ama. Baay'een nama keenyaa muuziqaawwan haaraa boodana bahaa jiran dhaggeeffachuu caalaa walleewwan duraan sirbaman keessattuu kan Hacaaluu Hundeessaa sana irratti qabamanii hafuun ni jira jechuudha. Kuni mataa koorraayis ana mataa kan kootuun dabalata jechuudha. Yeroo wallee muuziqaa wayii dhaggeeffannu haala yeroo ammaa irratti sirba bahe wayii tokko ni dhaggeeffanna. Bareedaadha. Garuu immoo deemnee sirba Hacaaluu Kaleessaa sanarratti qabamnee hafna. Sababni isaas akkaataa itti Hacaaluu of biraa dhabne sanatu yoomuu kan dagatamu miti jechuudha. Yoomuu kunneen keenya waan itti madaa'ee jiruuf jecha jechuudha. Kun egaa hojiiwwan aartii boodana asba bahaa jiran kana akka nuti dhaabbataadhaan hin dhaggeeffanne nu godhaa jira jechuudha. Akkuma yaadatamu, akkuma beeknu muuziqaan tokko yeroo bahee torbaan lama yookiin torbaan sadii yookiin baay'ate torbaan afur irraa dhagahamee sana booda bira darbamaa jira jechuudha. Inni akkanaa kun aadaa gaarii miti. Aadaa muuziqaa saba tokkoo guddisuu miti. Kana keessaa akka baanuuf tokkoffaa gadda kanarraa fayyaa deemuu qabna. Aartiin guddachuudhuma qaba. Aartistoonni keenyas kanaan akka abdii kutatanii hojii babbareedaa haaraa hojii bara baraan jiraatu hojjechuurraa duubatti hin jenne isaan jajjabeessuu nu barbaachisa jechuudha. Kana tokko iddoo kanatti kan kaasuu barbaachisu. Gama biraatiin ajjechaan Hacaaluu Hundeessaa kun politikaa Oromoo fi Itoophiyaa gidduu jiru yookiin immoo hariiroo Oromootii fi Itoophiyaa gidduu jiru akka malee kan hadheesse, akka malee kan hammeesse ta'uusaa baay'een keenya itti walii galleedheen abdadha.
duratu rakko Ethiopia oromo giddu jirtu sana akkamale hammesun malin fudende kan je yojenne ajjecha hadalu kana worra ittigemmade yafalu tigeddinu worra ittigemmade qabatamat argine rejechu hawasa siyasa bi Ethiopia jedamu kana kesetti worra ajjecha artistic ali oromo kanatti gemmade sana arga ummata kasi wajjinin hariron nu tikamnu hariron nagaya hariro ummata biyeta ko kesol injiratu ta uhin dendenye chu kanafu rakko durattu hawasota siyasa laman kana giddu jirtu derenu kana messe ta usan hubadde chu eta kana bayen kenya ta tiwoli galle den yata la muhalahin fayine tokkon wan mida mesna tifakata bayen namota bektoni tokko tokko dubbacha turani oromo of Ethiopian kana boda lamu akka walittin fayine kan gode tokko ajjecha acalu hunde saratra watame kan jedu namonni addadda iro kasan aga turre waniti waliga lamu dandawre den yada worri motuma ango worri ango ppo kinbil segna ango rajrukun ajjecha kana akra watan kara addadda yo manni murti wala bajrate woggala man kana ke trial yokinimo adimsi mana murti woyto ko amurte subatille amma hala jirun wonni hubannu motumman kun ajjecha obbolesa kenya kana ke sa akkar ka qabu bayen kenya wanumo tilmamnu da kana ke satti kayyona calun ajjefame wan sana bodete wajjini ne role breakamne lalu ajjechan kun politically motivated okin hawwi fedi siyasa gotechuf iga dangala fame ta usa hubanna kayyon sa guddan mo oromo wollol chisen oromo to kuma oromo da digani ofi barabaran mi ani worra kambretti ango rajrachu da fakate wana jeccha sanatti ani terkan fi motumma kana fufudata ma woggala man kana hutu askehe kana angol qabsimne yadennechu kanaf oromo acalu ajje sani ka ani ti worra akkasitu ajje se jedani lallabani drama ratitolchani kana ummata waga udaf heddu tattafatanechu da woggala man gutu kana gu ama ani garu it milkofne insan barbaden oromo wolnyachani ofi barabaran angorojrachufture garu buanit argame falla kanatechu tokkuman oromo inu mayu derenu akkejabatu gode igni hacalu hunde sajigesun iga ummata oromo gergar qoqqodwo tontane iga habetae simintotae tokkuma oromo da wolitti fayise ta usati ye hubatamechu da ogala man kana kes kunis wan ajjecha calu hundessa yero dubbannu duka kafame oliyadachi famu qabudachu umarratti ajjechan artisti be kama kun hawasa kenya akkamale akkamid refus dubbadera madan kun okintraman kun kan salpatti fayu hintane wogala magutu ummanni kenya bo wajrachu wogala magutu ajjechan sa guyyu haranutti ta ajachu amma fakkenya guyya arrakana ummanni oromo biye kessa biye ala hundi akkawana calun arraguya arrakana wore gemetti gedde guddadan yade tajirechu da ilmasa daga kun kan agarsisu hawasni kenya caba ajjecha artisti jaleta ma kana kessa salpatti kan ba hinjirreta usatechu da cubbudan igajige wante nama akkan jalannu agartu kenya waligala itti waligallu akka agartutti itti waligallu kan nama mufacci su him begne nama gammacci su fi wan ha weekend yake taglabe kenya ke sajiru dubbachum bekamu yero tokkoti abu kenyan hunde kenya tugaddan cabne kana ke sa wan salpatti ba majiru in fakkato chu duwa satti ane goli guddatu lafsame oromo ratti akuma olinu yadannu lumanu beknu fi amalle ke sajiru chu golin lafsame kun ajjecha calu hunde satti ane ajjecha won heddun akkara wataman tasiserechu dutiro amma antana kana oromo daf baratama ta'ir dut kana mada baye baye gati gudda qabadu ti oromo daf akkenya bara wayane kessa barata tokkot university tokkotti ajjefa meyote university won bayen yotikkate torban lamaf protesti geggesu jechuda ajjecha sana balale fachuda ma biyesana siyasa biyesana rasa turani chur kana yadanna ogotan kurnan tokko kudashan kasdrowan de ma turani yadanna chur amma oromon gendegutu ittibobba ame qeyretti gubaniro ajjesan
ummata dibban lakam no sababu kenya yero ajjesan akkadaddat hala video da hundan wora ba mi ragad an ille fajru kan bekno yero ummata kenya fitajran kana duti wannu din kuta wudidechu malif hajalu yuhin amne gadde kenya to gadde san fayine sanarra egale wanta efi sanadras ugumatti namni kenya duature ajjefa mature hata uti ajjecha hajalu sanarra qabegeru wanti qabata matti muddati an argu malinni oromo keset oromia keset duti kabaj argachu maltu sanadabdechu kanafu duti arra uyatti oromon odo hindu in ole wayto jiraati oduta amale oromo wayto bakkanaatti du erra abakkanaatti ajjesan kanjedu tadarkaatti oduta u hindendenye bragenyechu akkanaatti duti the new normal te oromo dafechu so hawasakeny kanafakkatu kesajruda kanan dubbacha jiru ummani kenya kuma refu jede wogotan lamaan kana sirba caalu hunde sa dagefete odo imimman hin chopsin namni brother bu an bayinatin fakkatu walle caalu tokko dagefetani fituudaf hammam tokko onnen akana beknechu malif wani ni dubbatu sanatu wanu tikesajru no yadachisa innimmo wan dubbatu sanarratti worega me debre wantef kanatu uga kanatu kesa kenya tutuke tutumate lilmodane chuda onne kenya iksa kanaf bayenna ma kenya yero sirba caalu hundesta dagefen wogotten lamaan kana gutwechu dendama imimman chopsat dagefacha jirrechu akka kanat sadarka kanatti madaye ummanni kenya jechu kote kanu maga jara kenya woluma galatti yero amma jedame olimpic adde unit fakkata hata umale imma kan ratti odubanne balla wan balla jechu tfila denda ama hunduma fugaru asumadatan tumuru barbada otonin tumuru indura garu wan gababdu to jechu daf gadde kana kessa bane wan lema ratti yefachu ndirqama tokofa kayo artista caalu hundessa ratti woregen sana galin gahun worra amma lubbun jirti jigejire jechu dirqamni kuni qabsombil summa oromoyro amma gege famaru karahi ennotin motumma kanan falmajru support okin degirsa gudda argachu qabachu hajalu lubbu qali kana lubbu miskina kana siyasa sanif jecha nyatan kun yero hunduma akabu qonnanu dorkataru bekna geru wan kana kan ittingal mangau dendeny mada kana ra amma tokko kan ittifayu dendenyu wan kayo hajalun irtinyata mekana yogalidan dakafif nilechu kalamaffa artikenya guddisu artistonni kenya do hajaluti as peddu tudalata jiren hoji jejjeba hojjecha jiren hoji gama addaddatin akka hojjetan jejjebe suqamna hoji artumma dano kin quality artisatino kin bilchina artisatin madalu qamna male erga siyasani debar suqofan ilalle wan siyasasan de gerre isam mo siyasan alata yesana darbine bira darbine yote artistota jejjeba silalachu malen akkasan hamile daban gochu malle wantef artikenya gamu hundanu jebe suratti atiyefannu artistota kenya jebe su barbachisa qabeenyetti woregani dande tifani yerosanitti woregani hojjetu wantef numale mo wan qaban oromotu san dagefata wantef jejjebesunu barbachisa chuda lakofida wotota youtube muzika oromoda mana miliyono tajrachon wangarida kana laga mana miliyono soddoma afurtama yogalu tikinu kabe artikenya jejjeba hojinchimaadan hojjetame akkanatti doka dabbanne yo jejjebesine da kan hawiyo kinimo hawi hacalu ndetsas butu dendenyu wan hacalu itqamne fsanalle kan itin kifa mu dendenyu chukoti heddu ulfaadda wan dagge fettenif galatoma galatomi woru kenya galata gudda argaddu adis nu jawaddu akumatti ummato romo dipe hojjetu kanas amma sit kufi jenna amma gara qajeela faatti ndabarsa kinde dinkesani pi wondo shakison e gajran obogur ne ya obogur madifa ma oso qajeela tin dabasin dura artist dinko fi shakison biiran e gajrani ya isan istira dama wanjruf isan ya isan tadarbu ya
Jarana. Boru wano ke Sri Shanti kai wano bari. Okay. Girma daga jirta? Yeah, daga jirta. Yes, sagantan nabra jira please bas saganticha akka jirutti walitta dabarsinu. Gari da waunduma fiyu garatomi obbo Boruberra ka ebsaballanu kennite yero kenya fudannus wambareda da wante ku mamiti yero mo nikamna reharru ma wante fiyu obsan walina enyu jennu wala ordofnu artistoni hedunas kesa jiru adisu furgasa adinama marfayo sentanis mulladda war amarti akasmas aptamfa namto kwarganjiru kanafu warbiye kesa kan ofra gegesena dinqesa fi shaksawol bakumato kujirtu antaev wan hafejetan guya kanaf qabataninu duftan hawasas kesa jiru kanaf akanu gumachitanan ulfinanish nafera galatoma dinko shakso guyu akam telefona sera jetti guyu che korme ya senani jiru senani telefona telefona senani koiro kenafia network ina makana si ata tawri sunni mala ya achi boda sirba sani kan shakiso bi dinkesan di sirban isa acalo sirba sani jira isa tukobna gize san gubatan bo tolega gubbe basandura di faman gafachu fada shakko fi dinku di faman gafachu fada isin to sisne jira mas di fama jechu fada itifu ayo wala ke hoba mate shir marakon kabo marakon ega durandursne awasa kenya awasa biyala jirtan ke satu community canada saganta bareda khana fakkaturatti saganta sena qabeisa khana rattinu affertani nu tilene sini wajin matchu kenya baye singalate fachu barbanna itti ansu anamo ga awadze kenya wan arantra wali dufnef kana hundi khaysani beitani so kun garu ar antana yadannu nar antana gonutun amma le go tajajabe safi isafe onnet joru ta wan heddu gari yadani wan baaye daddabani daddabina khaysani bis akka hawas oromoti galata khaysani sib galchu barbanna ulfada sinin janna khanatti ansine mo sirba gadda sankaysa tane ho jannato ko jira dira gafati kiti duguma dira gafati ki isarorro saba falmate of dabe dira gafati ki isarorro saba falmate of dabe soda to komale kanugala labe barachu bungobe katalel ma ayya sodal busa tirjacha duganale kichotte murani wayo ananya turkuwan sikimalle galannike atau bilisumma takaf kapsofte seraksindagatu umi fame jabdunati gote nunjilbem fachiftu ahahai dafi achechan dini gota toko ahahaha kumatam bikilchan hindagannu bonsa senake waregame dabbu usubunke palma ka duga sabar pusani duga dabarte sinisite dalo dakarte ware gamto ta challan kale kapso figo tumara dalle kayo sa ani galmani genya jirra jirra rusenne wada chichasani gala godande bile summa dagalmi genya
Munjil ben fachiftu ahai dafi ajecha ini kota toko kumatam bikilcha dungong kapsi fame ahai o munda munifa kapsa ayo ufes kapso ditifufa akasi sirin janna wan sindu gaita eguma saganta kana egalle di sanuratte dame du kana kaisa tenya sina sinwa jaso jira sala kana chala baye wajin tapanne wa baye wali bisu danya turre baye ul fadda sirin janna kuna du kana kaisa tenya ti sindu sajira awasa genya baye nur jira dame heddu heddu galatoma toma galatoma ebba male uma hi no ful fadda no jira ta ti koi sa rabbi sana e gru ful fadda akka gari tisini wajina sa ugnu mijan nipsan nubjala kami jira sakan ta kana ka wajanya ka kana tirati nu aferu kesani edu galatoma community muromo kanada jirtan ulfata nujirata amale nekna chala wangu dasin raina ane toku muromo kajabesitan jajabino umma muromo tif akasuma aloota dudduba dufa jiran kanaf mali faceen sena ka eder beera nutum war ka fuude sena sana jiraata gochu danda wantef haga kanani yaddani dubistani besu kesani ulfaatna kabajama wangudda simraina nutille gara fulratti wangudda dalagna jinne abdi kamna rabbuma wajineeni nu jiraata sini janna baye ulfada amarti waris asnubate adentenya kanaduras kamanle arge ani facenero atoko toronto rademne siena chitnu simatte ni haw amarti wari bagana ganu dufte shakiso fi dinkesa isimin tabnu ulfin kesan dangan tabu ya mujrada boyo kaje difa bagutaka shakiso fi dinkisan galatoma ulfada nagan nula mujrada galatoma ulfada sinja malle ak community tis galatoma sinja to galatoma mujrada ga shakiso galatoma jeda muzika kesani kanamma sirbita sani asinjira gurana hota e wonno jira an itina gatti denke safan anese jabada ulfada galatoma waqayyo harka sinra qabatu ofiga rabbi sina qabatu ulfada abaye sinjallan ulsaka sama sinjallan kaje tolega amma sin ninkuf nu wanta e fi sin naganu rabu kada hayan kadri fi bonsa taresa nu qopajirtu adara tolega kallatu manin ayantu fi bonsa tidarba me ayantu sifan kenna bareduti yasikan gurar wa godate chimulla tukunna fakata me to kalama ranu jeriga wan qabte mu dufte aye galatoma e ana I'm just an afan ingilizanyan naragesani ingilizanyan wanna na ta ops ingilizanyan manda banna tukpadan good evening, my name is Ayantu Kadir. I'm honored to be part of this heartwarming event. Today I'm here to share with you a little of what our icon Haj'alu Hundeesa is to me as a youth raised in the West. Haj'alu Hundeesa, where can I begin? The name says it all. I want each one of us to take a moment and think about what is the first thing that comes to mind when hearing his name. To countless Oromos across the world, Haj'alu Hundeesa means something different to them, depending how well and close they know him. One significant part we all agree on is we all agree on as a nation is that Haj'alu Hundeesa is the definition of brave, determined, and love. He stood strong and confident in his own home where he was not safe.
where a majority of individuals, if they were in his exact position, would have fled the country. He stood up and spoke his truth and became voice for millions of his people. Haje was determined to get his people to live a life of freedom, where they can finish their education, work, love, and practice their religion without someone having an input on it. He was determined to get the truth out to the world, determined to teach Oromo youth that are growing up in the Western world about their history. He was a man of love. Hundesa spoke with love in his voice and heart when it came to his people. He taught the Oromo people to love one another, to respect one another, to console one another, to hold one another accountable behind closed door, to support and defend for each other. He taught his nation to be confident in themselves and uphold their culture and teach the world about it. When he spoke about Oromia, he was not dividing and leaving one behind. Why, you may ask? Because Haj Alu was not just one tribe, but all. He was just Oromo. He stood up against division among our community and stood for unity. Haj Alu Hundesa taught us that do not just be word of mouth, but put action behind our words. That is one crucial message we as Oromo community should hold on. For instance, when your Oromo brother or sister is struggling, do not leave them stranded. Rather, be their helper and advisor because you want good for them. Success comes through uplifting our own brothers and sisters before others. That is what Haj Alu Hundesa encouraged through his music, interviews, talk, and actions. Being Oromo is not just about speaking the language and dressing the part, but being Oromo means being there for your own people in times of hardship, supporting your community in any way possible. It's about learning and sharing knowledge about culture to others that may have not heard of Oromo. It's about being proud of where you come from, no matter the situation. Being Oromo means thinking good for your people and having their back, advising, uplifting, instead of bringing down one another, making our weakness our strength and moving forward together as a whole. Remember how I, in the beginning of my speech, I asked what Haj Alu Hundesa means or what you think of when hearing his name? Well, for me, Haje is the epitome of Oromo to me. He is the root of Oromia. When I think of Oromia, I think of Haj Alu. I never knew much about my history until losing Haj Alu Hundesa. I used to classify myself as Ethiopian and had the mentality that it was not just Oromo people that are suffering. Then reality hit me the day we heard the tragic news of the killing of Haje. I went into the shock mode. Like millions of others. Hearing the reason behind it was like a salt on a wound. In 2020, I learned a lot of lesson, and one that I always heard of but never took time to understand is appreciate those who are around you and realize their value and significance before it's too late. That day, we may have lost a legend, but he left behind a treasure that should be taken care of. That is, hold your Oromuma with head high, and no matter what path we come across, stay united and we will be undefeated. Haj Alu became the reason I love my culture and teach how much I know to others and expand the love we have as Oromo people. With that being said, I hope we all take this day and moment to ponder and reflect over what was spoken here this evening and the legacy that Haj Alu Hundesa left behind. I would love to thank everyone who put their hard work and dedication into making today happen. Galatoma. Thank you. Bona Teresa Dura, Boruburaka, Alcani Sabrai, Eropirai, Isagagistina, Grisangistina, just one in Wantibragon, Unjur, sorry, Erotoko, Bona Dafi, Artistota Tana Nigra, after that, Isasanabode, Boburuda, the Echud and the Nyachud, Amasagan Tajurukana.
Esumati, maka negat ye tu dani, ni dengu berbada, alkan isambra, kanu maafi. Very negat ye tu dah semale program berbada tim. Okay. Atole, bayan utai buru berraka, galatoma. Negat galatoma. Galatomi berapa? Okay. Nama tu pun biar. Tole bona, diojirta kopai me. Amma bonannu koppa utti artistoni kenya askesa jiran akka saganta natte mulisutti adinan ma martari arganjiru addisu furgasa arganjira amarti waris arganjira difama artist isa jiru ango ke sansine rafulke akasti baake dandu bachu ko tno kalcha artist aptamu lamu arganjiru yojratan bona tharresati ansitani artistosa kenya biya ala kesa kan imma hajalu ratin wajinin mari okeni mo kopi guya rage gestani sini tinu kopa bona amadara ben kan keti I thank you so much thank you wow. for giving me the opportunity to speak as well I'm going to start off with a few words and then I'll go into a poem. Hajalu Ndesa is more than just a singer. He was a father, a son, a friend, and a community leader. He was a human rights activist and a symbol of freedom and liberation, a hope that many clung on to. For many, he was an inspiration and a light when things got dark. Hajalu not only used his melodic voice to sing songs, but to speak for Oromos. He was the voice for the voiceless and the strength for the weak. Despite his death, he continues to live in our hearts. Hajalu's legacy lives on. And I'm going to say a poem now in Oromo. Walalomba resa erguma kadesa alamin kondumte orama shekesa watakonta resa hajalun desa athindu nejirta kalbi Oromo kes jirtu jirtu jette Oromo yafat lubbu ke Sheikh Ali sabakef kennit ega argu batus biyo bilisomt galanni ke dachan apsichis darara At Hindu Najirta, say Nancy Adet. At Hindu Najirta, say Nancy Adet. Thank you so much. Galato Mikata. Fayate Tole Amma Abdishufugasa Opijirta. Adisu Malet Amarti Wari Thank you, Bona. Thank you very much. Amarti Zoni. Sorry, mute ran to Renata Gesu. Eh namaste akam akam jirtu ndumti kesanu baga walagare saganta kana kopesu kesanif eddu galatoma wiyan kun wiya gota kenya qaro kenya qerrasa kenya lincha kenya wan hunta kenya yadad muda yani amma tikonan nandu badde onan jede nan bua difa managoda Ega ogala magutu boatu majira ata umale acalu yadecha jabachu tumonu rajira malif acalun jabina nu kesatte ume tikandemi unta kenya kesatte jabina ume warra ufallale badelle oromotti debise duti acalu ema baaye tu dammaqe nama baye turiba kai nama baye nama bade me katu mana satitte deb oromo baye nu hore dutya calu midda gudda mada onne kanin fayine godanni sa onne kanin fayine kesat ume hata umale namota baye asnutte debise namota baye of bake sise waya calu namun
duyu jedhee dadhabee waan irra deddeebine walitti nu qabnu wanna ifa jiru gochisaa waan nuti hundi beeknu Hacaaluun baay'ee nama mul'ata qabu. Nama isa fuundura dhufullee dursee beekudha Hacaaluun. Hacaaluun goota arjaadha gara laafessa. Namni Hacaaluun hin gargaarre hin jiru amma Hacaaluun Oromoodhaaf du'e Hacaaluun Oromoodhaaf kana ta'e Hacaaluun Oromoo dhuguma Oromoodhaaf du'e. Haa ta'u malee Hacaaluun ija Hacaaluu biratti ilmi namaa hundi qixxeedha. Namni Hacaaluun hin gargaarre hin jiru. Baay'ee isaa erga inni darbee barre erga inni darbee dhageenya waa baay'ee dhageenya waan inni godhe. Gochi Hacaaluu guddaadha. Hacaaluun nama hundaaf garaa laafa. Hacaaluun nama hunda gargaara. Kan rakkate bira dhaabbata. Kan dhibame geessee yaalchisa. Kan beela'e nyaachisa. Hacaaluun amma ani erga inni darbeen dhagee lafa hojii kiyyaatti intala tokkotu kan na bira hojjettu intala Raayyaati. Na argitee jarumanitti fakkaadhaa afaanuma Amaaraatiin na dubbistee na bira dabarti yeroo baay'ee. Achi gaaf tokkotti siqeen na haasa'ee dubbisee fiitaa gara lijinash jennaan Raayyaa niinyette. Raayyaa lijineenya. Oromoon ishiin jedhee naa Oromooniin gin Oromiyaa alchilimetti. Achi minima adalam yeroo waannaa tilliqu nagar Oromomoon ishiin maaqu nau. Jennaan gaa ergasii waa Hacaaluu natti kaastee natti boossiin tallitu. Maal jetti Hacaaluunii Raayyaa dhufee bee nu gargaaree jette. Yeroo rakkanne san Raayyaatti dhufee nu gargaaree. Warri kiyyallee iyyaafatanii bu'aasaa Finfinnee dhaqanii jettee natti himte. Ani amma Hacaaluun akka Harargee deema akka iddoo biraa deddeeme nan beeka kan Raayyaa kana garuu intala isaan irraan dhigee. Hacaaluun namnumti Hacaaluun hin gargaarre jiru. Namni nama muuziqaa taphatu nama diraama taphatuuf beektoo ta'e saamii gaafa Hacaaluun darbee jedhan natti bilbilee geessee jeelumoot jedha gaa akkaataa inni itti bo'ee torban tokko duraan dhiisee dhufe. Nan deema jennaan maa deemtaa lamantee daallazii qotuban aalenyaa lihitinnaa siraa lisiraanjii siraa allabbiin silau hindi anta yaamama hindiitti saraalle aalenya hindi taadiyaa hindiitti nooraalle silau hinti እኔ ወንድም ያለሁልህ እኔ ወንድም አለሁልህ እንዳትሄድ አለኝ እኮ ከሳምንት ወዲህ በፊት እዴ ቦይ ማራታ ጉርባን እኮ ለምን ያጫሉን እንገርጋር ለምን ያጫሉን እንደድነፍ ኢንጁር አከናማት አከ ወይነ ጫሉ ህመመን ደሞ ዋን ኦሮሞዳ ተይሁንድ ከኛን በክና አጫሉን ኢሰፎን ራት ሆቴል ማማ አጫሉን Sirboota Hacaaluu keessatti wanti hin kaane tokkollee hin jiru. Tokko hin jiru wanti Hacaaluun hin kaasine. Kanaaf Hacaaluu nama hin banne nu harkaa fuudhanii isaanis garuu jiraachaa hin jiran. Ergasii waan badee waan ta'e hundumaa argaatuma jirra. Cubbuun Hacaaluu. Eegni Hacaaluu biyya san burjaajisse biyyattiin sun akka diigamtu godhe. Isuma dhugaa ani yeroo hundumaa cubbuu Hacaaluutti jedhee tana yaada dubbii kana. Cubbuu Hacaaluutti, eegaa Hacaaluutti. Egaa Hacaaluu deebisuu hin dandeenyu. Hacaaluun onnee keenya keessaas bahuu hin danda'u. Garuu kaayyoo isaaf akkaan ga'u. Waan Hacaaluun calqabu, waan Hacaaluun yaadu san nutiif ijoolleen immoo ijoolleen dargaggoon lafa ol dhufan kaayyoosaa bakka hanga'uudha qabu. Nuti immoo waaqni nu gargaare waaqaa wajjin dhugaa Hacaaluu barbaadu turre jira. Gumaan Hacaaluu bahuudha qaba. Dhiigni Hacaaluu akka dhangala'etti akka nafne yaa Oromoo. Kana ani kanan dhaammadhu. Waa Hacaaluu himneen dandeenyu himneen finnu egaa
ani sirbu ma caalu tan irrasini buusa geerrarsasa geero qabaatan na dageessu yeah sira garra ega tanu mesatan irrabuusani sirban baye jaalladu sirban iro biraatit yero innis lubbu dan jirulle stage ratti akuma saaka kasatan tay den geerrari isan irrasini buusa Hinuman tikse e maliko ulako ashope badalo ninga pisu Hinuman nafse e maliya adami aje ko dabu namara pisu Halayan halayuma malto halaya nuru fajde halagana laguma halagana laguma malto halagama dam firajde kuporta ormina mamba tuyo apano fi batate male roro ganda radufte Roro dina radufte maltu manro o abado watamale malo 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 biya orma jakunna madibu galunna madiba biya ofi yagabisagirku adunna manarku charana jamsa dufta mo birra ya sawilinku sayano buri Jamsa sinuf nubirra, hinuf nukadu, kalu nutibitani, kalu nutibitani, panapde dan nufitani, malu. Ega galatoma, ani kanumanjeta, erosi sinjalam fitu, wan kanayad, kia danik inde sukesanif walitis mfidu kesanif edu galatoma galata guddak abdu kanumanna madda hofanda galatomi artista martiwari anis artist adisu furgasa yonjiranne ade jirta adisu furgasa kaje arkenjira mo gajena ni jira to kaje kaje ya onjira ne nama fago tu jira isa ade tube sensu kendi irenke tigirme amma go ahead okay amma ka next guest speaker in Kenya da ade Trey Hamidi community awas oromo ohio tra presidenti ko community awas oromo ohio ti ade tube amma staging ka kid Kalau saya mikir mak, nak lagi sini. Ya, kalau ni kimpadin ya, siapa lagi? Siapa lagi ni? Ifa malah fasih tu tersibne, hari jolle ti, teraga awal terupte, headur Ifa masih ingat cuma berbar. Huma, abshir. Asthai ni senang gay fajar tu, saganta berit juga gay sajur tani. Kalau thoma orang saganta tanak opai sahun daniu. Union of Canada and Yerong Dao Standard Inclusion Standard D Addaki, Mashallah, Sivin Janna. Head Dunamavon Sitan, Sagantaburida, Akanahan of Iso Haisanif, Galatak of Tanulfata, Sininja. Anis Nayamu Haisanif of Buzakir Galatomi, I'm honored to be here at Rantana. If I'm a slidey, slidey kaba garu I don't think I can show it on this computer so is so am se khiya gababa da gababse thuman but eradabra personal experience khiyan share good uber bade khaysatu guya haj alun du mal rakaturre undi khenyaw niyadna duti haj aluda ummato romotif national tragedy one jamuda trauma guddo akka ummata baldatinu dakkabeda
kanafu hundi xeyna guyasan waan itti turre akka khale tuuti sa akka khale taatetti yaadanna waan nutti dhagaames yeroo san ni yaadanna ifama yoon inte ko emotional tahe garu guyasan waan xeysa turre specifically yaadanna takka takkaan akka tuuti sa khale taatetti yaadan nakhun mali fi haajaluun hangam takkummata oromo birajjaba hangam takkummata oromo birajjalatama waantehef ininu je anummata oromo tif qaliida nutis haajalu kobble sahinyatti akka ilma khinyatti waan wala luf duutisa akka malenu hadochite akka malenu mite sanibu guyasan specifically waan khaysa turre individually nuhun di khenyaw yaadan anguyasan torban san warin god athuren sini hima torban san Tony Robbins yo veitan in behu Tony Robbins i wajinin seminari god athur Tony Robbins in motivational guru je be kama biyatanatti ummata khakhasu abdi ummata toru waan adda addaa akka jirute keessa jijjiirte yaaltee injifattu irratti nama gorsa Tony Robbinsiin. So torbaan guutuu isaa wajji dabarse guyyaan irraa booda Julaay 29 2020 ture. Guyyaa irraa booda kana maal nu goosisaa ture wanni barreeffadhaadhaa siin jaadhuma wanni seminaarii kana dhumarratti legacy dhiisuu barbaaddan. Bu'aa buusuu barbaaddan waan godhuu barbaaddan karoora lafa kaayyadhaadhaa siin jaa seminaarii kana keessatti an yeroo hundaa wanni ni yaadu ummata oromootiin impaaktii godhuu barbaada ummata oromoo impaaktii akkamittiin godha jedhee yeroo yaadummoo Haacaaluun na dura dhufa yeroo hundaa Haacaaluun karaa adda addaatiin hawaasa keenya impaaktii godhaa waan tureef dandeettii isaatiin waan rabbi kanneef hundaan hawaasa keenya impaaktii godhaa waan tureef inni na dura dhufaa ture. So akka example'tti isa fudhadheen anis waaniin godhuu danda'u ummata oromootiif maaliin gumaachuu danda'a ummata oromootiif maaliin godhuu danda'a waan jiru anis lafa kaayyadhee ka'een achi seminaariin akkuma dhumeen odoon bakka sadiin ka'een imagine sa'aa jaha teessee kaate sa'aa jahan san booda seminaarii kana fixe jeetiin Facebook seene. Facebook akkumaan seeneeniin wanniniin an dura arke guyyaa san du'a Haacaaluuti. Haacaaluun du'e jaanii asii achi poostii godhan gamanaa gamas poostii godhan Facebook ni beeytan gaa waan takka gizee agartee jinuurraa si garan galtu sa'aa meeqa teessee ol dhiibde kana ol dhiibee amanuun dadhabe kanarraa ka'eetiin warraan beeku hunda bibilbile joollee waan oromoo keessa wajji jirru hunda isaaniitti bibilbile wanni tun dhugaadhaayi jarana dhugaan Haacaaluun du'eeyi wanni tun dhugaadhaa jee dhugumaan amanuu dadhabe and of course ana qofaa miti ka guyyaa san akkas ture ummanni oromoo bal'aan state of shock keessa turre guyyaa san qofaa miti torbaan sanitti aanus maybe baatiitti aantus hedduun keenya boonyee hedduun keenya ka aarree ka lolee shoorarkaa adda addaa keessa ka du'es du'ee ka hidhame hamma dandeenyu ka falmee justice for Haacaaluu jechaa baane as geenye arraan tan ammoo san hunda keessa dabarre stages of grief jettiin faranjiin yeroo san hunda keessa dabarre arrammoo teenye Haacaaluu yaadachuu qofaa miti jiruu isaa wajji teenyee gaafa celebrate goonu isa celebrate goone Haacaaluurraa maal baranna innee wal yaadachiifne waan inni godhaa bahe teenyee xinxillee kanarraa maal baranna innee as teenyee qabsoo Oromoo fuuldura sossoosuun keenyaahu it's a big milestone jedheeti yaadaan ummata Oromootii fi kanuma Haacaaluun maal ture ummata oromootiif an akka laalutti Haacaaluun he was the epitome of hope
ummata oromotif hajalun abdi oromot ture hajalun kharad addatin duga oromodan yadachisudan nonachisudan qabso oromo kharad addatin tuno khakasudan abdi nutorabehe jiru isahisatti abdi qabachun ga you can imagine ummanik abdin qamne tokko wagudun dando namni abdi khutatte tanan ati ummata balladaf wagudu isi national struggle if duraso sosu isi teetumafu individually wagudun dandes abdi yon qaban hajalun abdi tananutti nutti hora ture alota addadda khaysa namota yero gababtu khaysatti seenan irran fatamne seena ajaiba dalage dabrutu jura hajalun namota san khaysa tokko history bi yatana warra african american movement freedom movement isani khaysatti warra ka martin luther king fatu jura warra ka malcolm x fatu jura warren ummata isani tib sagale tahudan abdi ummata isani tifi qabso isani tis abdi ti horatura an hajalun akka isani ti anafakken khonaga nutis qamna warakka hajaluda kha isadura dufe dabre hajalun akuma ififuje sabaho falmin due tad sabiru taha due bakharwari taha due gutu waqo gutu taha je ininu dubate ture akkasuma hajalun nama dufe sena oromoda qabso oromoda kursi qabso khenya yero gababdu khaysatte jijire nama dabreda hajalun maybe abadura dubatametis jira maybe perhaps radibu khiyaf ifaman singafatta hajalu wanni ajjesanif ummanni naftanyati fi abiyyi ahmedis wanni ajjesanif ummata oromoda demoralize kodudaf akuma refu je ummanni abdin qamne sosso undanto ummata oromo abdi san orkudaf hajalu demoralize kodan powerin hajalun qabachu ture san amma sila inni lubbu takka ajjesani wanirra arkatan hinqab garu lubbu isa takketti samboda ummata oromo miliyenan khalakka womutu isa jaladi mawantate isa daga wantate inni ummata balla mobilize kudu wandantuf hajalun target te isa qofamit akuma refuje warra martin luther king malcolm x sayna dadda khaysatti warren dabate ummata mobilize kudu dandehe ummata balla bakkatakka wal sossosu warra dandu hunda motumma fi warri ango qabu hin jalatu isan hin barbahtu malif ummata balla sawan sodatanif jara khana target kudani echu so akuma refuje hajalun target wanni tehef wanni hajalu ajjesanif ummata balla demoralize kudani challisi sani qabso oromo ukam sudafi kan inni godame garu milkaun dentenye hajalun akuma gafa jiru khara addatin jechota addatin ummata oromo qabsurra khasa turatti duty isatis akkasumatti khakho umsa ummata oromo tiftate ummata oromo tokkomsite qabso khara addatin ummata ballatti hirmachifsu egalte duty isa amma fakkenyaf biyyatenya khaysatti ummanni bal'aan eega hajalun du'e booda ummanni bal'aan empire Ethiopia irra abdii mure completely empire Ethiopia hun hintahu democratize godulleen hintahu je'e ummanni bal'aan amane qeerroon hedduun sababa saniitiin bosana seente taanis karaa danda'aniin qabsootti fufan diaasporaa tana keessatti immoo wareegamni hajaaluudha joollee hedduudhaaf dargaggoo hedduudhaaf keessattuu joollee asitti dhalatteef
kakuumsa addaat tihif. Duuti haajaaluudha qabsoo isaan halaalatti dhagaa guddatan qabsoo isaan halaalatti oo wanni san barbiyya teenyattaati oromiyattaati jechaa guddatan san fuutee manatti itti fidde duuti haajaaluudha. Kana so reality check kanniteef right qabsoo like waan biyya san keessa deemaa jiru hammam takka dhugaadha like wanni isaan dhagaa turan hammam takka dhugaadha. Sirni naftanyaadha hammam takka naasuu ummata oromootiif hin qabne garte hammam takka ummanni oromoo jiraachuun sirna san akka gubu ijoolleen tun sirritti hubatte hubataniitis immoo qabsoo oromoo nutis irratti hirmaachuu qabnaa nutis waan dandeenyu gumaachuu qabnaa waan je'u irra gahanii jechuudha irra gahanii. Amma for the first time yoo laaltan bara 2020 booda sochiin adda addaa diyaasporaa keessa gaggeeffamaa jirtu hedduun isiidha ijoollee dargaggoodhaan gaggeeffamaa baate. Dargaggoo qofaa miti du'a Haacaaluu booda dubartii hedduutu karaa adda addaatiin aangoo adda addaa qabattee organizeeshina adda addaa qabattee qabsoorratti hirmaatanii jiranii jijjiirama guddaa kan dhufe tun hundinuu legasii Haacaaluuti je'eetiin yaada. Sorry na dhaga'u jirtan hin malle? Okay, jittumaa jirti. Hin dhaga'u. Okay, gaariidha. Jittumaan hin chakkodhu barbaade. Haacaaluu so waa hedduu ja'amee ture obboleessi keenya Yaayaa Bashiiris waa hedduu dubbatee ture maybe gabaabseetuma Haacaaluurraa maal barannaa Haacaaluun akka nama tokkotti nama kaayoo fi ejjennoo qabu yeruma hundaa'u nama kaayoo isaa san jala kutannoodhaan deemu odoo asiif achiin jalinne bakkaan gahuudhaaf nama tattaafatudha. Waa'ee oromootis laalchisee waa'ee jiruma mataasaatis laalchisee yeruma hundaa'u karoora qaba karoora saniin deema. Nutis akka nama tokkottis akka sabattis kaayoo lafa kaayyanne itti jijjinee bakkaan gahuudhaaf irratti dalaguu qabna. Tana qofaa miti Haacaaluun waan godhu hunda keessatti jaalala inni uummata oromootiif qabuutu calaqqisa. Haacaaluun sirbaan beekamus karaa adda addaatiin uummata oromoo ol kaasuudhaaf uummata oromoo gargaaruudhaaf carraaqaa ture. Akkuma reef obboleettiin teenya jette Haacaaluun nama arjaa nama hedduu garaa laafa ture. Hojii tora ooltummaatis bifa adda addaatiin irratti hirmaachaa ture. Haacaaluun warra biyyarraa buqqee yaadattan ta'e naannoo Harargee Bahaatti warra mana isaanirraa buqqee gargaaraa ture. Warra mana hin qabne naannoo adda addattis warra mana hin qabne ijoollee haadhaa fi abbaa hin qabne ifumaa kiisha isaatii baasee gargaaraa ture. Kun hundi maal nu barsiisa? Jaalala keessa uummanni oromoodha waliif laalachuudha qaba wal gargaaruu qaba karaa dandeenyeen wal jajjabeessine oromoon oromoo ol kaasuudha qaba. Wal bira dhaabbachuus qabna karuma hundaanuu jechuudha. Ammas qabsoon karaa tokko qofaa miti yeroo hedduu qabsoo gizee laallu waa'ee politikaa qofa irratti xiyyeeffanna. Dhuguma politikaan it's a huge part of qabsoo oromoo gaggeessu irratti gaheen isaa guddaadha. Garuu waa hedduutu jira karaan uummata keenyatti gargaaruu dandeenyu karaan uummata keenyatti bira dhaabbachuu dandeenyu san hunda akkan irraanfannetti karuma dandeenyuun waan dandeenyu godhuudha wanni isarraa barannu. Haacaaluun nama sodaa hin qabne nama sodaa takka malee yeroo hundaa'u qoma dhaatee warra aangoo irra jirutti dubbachaa ture.
interview takka khaysatti fi fuje an sirbota qiya adda khaysatti arat kilo rahinasa arat kilo ra wanninin dubaduf wan powering bi yesani hundi wan achijirate fin isan attack goda ja ininu gafa wai sa ipsu so nutis qabso gagese no khaysatti wan go no khaysatti fearless to hum barbachi sada so that male uga romoti falmun dirqamala mumma san soda male bahun odo ifin qosanne if khannine hamadan tenyu qabso romo fultro ofun barbachi sada hajalun wan wae qabso romo dalalchi se wan ininu dame lama sirbu masakhi sawanjuru isin yada chisetin akasit isin rabua hajalun sirba gaf masanga ma khisati malje horborta namnihin dahim badatu yo abban ofi badate maleda roro ormarra dufte maltu namarra orka yo abban o wate maleja khanajachu maljachuda nuti wangu nuhunda khisati ummani oromoda ififu nigenya qabso khenya bakanga hudaf qabso oromo galmanga hudaf ummani oromo gaha ummata birarratti irkachunum feses yes qabson advocacy dabar bachi sada advocacy gonichu khiyamti garu ummani biya ala dufe bilisanum basu american bilisanum baftu european bilisanum baftu un nim bilisanum baftu khan oromo bilisa basu ummata oromo qof jo khana ifirattu banne ittichichine wanden deni gumachine dirqama samfudanne bakkangahun barbaachi sad tana khaysatte semmo damsin ninu dama ture kha ammas sirba boda mal malisa khaysatte stebe wannin ninu dama ture qabson hidanno dangage famtu hammam takka barbaachi sad e nuf ipsa debe ethis mal ja sirba mal malisa khaysatti ala ega hin ab jothin ab juntane khafaddu farda khifalmi arat kilo situ ane khanajachun lola hamadan de sulola fif qopesi yaru mahundahu ifirat abdaddu ummani oromo qabsod af gahada jei warri nuhoganus nuf gahada jei itti abdaddu khai falmaddu loli jachuda hanumagai hajalun qamannu birajirachu batus hojin inni oromo dafkode yaro marau wanu nuwajin jiratati dalota rufu fis wan dabrati hajalu qofamite khakka hajalutti qabso oromo khaisatti khawre game khasakar faistehe isa qofamite isan hundahu isa duras milyenan khalakka wamuda warri qabso oromoratti waregame isa bodas jira khawaregame ganalle dufuda ta garu isan honor godudaf wan isan irratti jiru isani irratti khannan wan itti waregaman san isan honor godudaf akuma balisa khenya refuje qabso oromoda galman kesisuda galman geesisu qofamiti nuti dalo igan qabso oromo igan like freedom khenyaf bilisumma khenyaf qafalun nugehe jenne generation khenya khanarratti dabachu qaba ummanni khenya duun ummanni khenya akkan jirretti assasine tahun deddebine be khenya dabun khan khajiru sidamun akkan tane ummanni naftanya danu godun dalota khenya generation khenya amma generation khiya fi jolle asirre jirtu tanu boda dufan tanatti dabachu daqaba yonu te khana gal mangenyemmo wan isani raddu anif sanis isani fis khabaja fi ulfina isani malu isani kona galatas kha isani galchu dandenyu yok absota natifufne galman genye qofada galatoma ulfada ifa masala lan turre yulun galatomi sabontu denya
baye galatomi namota baye nama Australia da nu ega jiru jira iso abdeqiqa lama odun bayisin kitaba dalota sodan qabse gede kambarese hamza wario pi kader abdullah tibi obo kader hojra tu deqiquma lama takka fudat Boko da ninjirta Zakir aske san jiruta aka injira It's okay let's go ahead with the other program Okay kajela titufi biga All right so sagantan Kenya amma astikanina atane jiru agalatom to bulletin Kenya sabalanu kenite ishitante sitane sagantan kabnu artistota tane ayantu abdurrofi awas chala you guys nukopa am addisu furgasa fi hawi ailun askesa jiru hawin saganta kan wajin gegesi tu turte kopishi tu nova scotiati gege famajira wante vargama injirtu ammo addisu Yo, Naga. Fayyata inu warga mukheti ya dedu ga heddu galatomi. Bakasi wa amneti komiti Kanada kana inu ma uwata. Uga kabaja ulfuna kutasi kabna ulfatu ya dirkama uruma duranis fete jala teto witikudate. Amma sisma bekte nu warga mte nutis ulfuna kutasi kabna. Imiara walite lufne foma wa lama gafa chisumiti karo kenya tabno galaman kana. Kanarati dakika laman toko hajela late wan jechu barbadu mana kana fonu jette dujalanna aye aye simis heddu galatoma community in Canada lakabaitanika asimini sotarra saganta kanarra kan argame boyo buresaki aje yada qabnu akair manne banu sila la firtanif kabajaf galata guddan kabaysinif acega acen dederbe wogal lama harata etifakata gawaya ace dubbanne asufnet wa fitu qabnu acen welisa famiti qabsaada welisa famiti malatto bilismaada malatto ugada waya ace waya dubbachu dandenya Ajin fakki Oromia, fakki Afrika, fakki dunia nama tak udang do. Najad awak galaman harta, seakan nanti fakata Facebooki kacarabanin, berjidat fena lalu Facebooki gurutu guraj, guraj oma uga nanti fakati biar nampil bar, nampil bilai jual, rotak kira kira. Kan tiri bilun dulu kas, dua bilat atau bil bilun. Ibe kualis untuk yero bak nama lama harga em, ugana tu dah don membek lepak awan dubbatan walan. Sada faran nala Facebook yang gutu guraca ta era, gutu bang gutu guraca ta era. Waning kapat, waning jadi walan. Ane nama fakasin kanim boy gab harming kira dertim, acf kanim boy, fakas kanim boy lima nama fakas boy embe. Gadda guddaa anaaf qofaa miti guutuu ilmaan oromootaaf gadda guddaa garuu ajeen darbe malee oromoof tarkaa fi kudhan digdama ol akka tarkaanfatu godhe malee waa oromoo niiraa cabdu akka deebitu hin goone kana booda waan fedhe ta'u waan fedhe ta'u waanta oromoo kun biratti mee duwwatu waan jettu kana saba guddaadha saba bal'aadha saba akka Afrikaatti akka Afrikaatti akka addunyaatti saba kabajamu saba bal'aadha. Sabu wahun duma ke sakam. Kenaf pantaj eh tu bannye kalajenye wahun fitung kabu.
rabbi kan jennata isa godu ya da sasmo umut undutu kalman ugenya rabbi chin ago sinis galato ma fa rabbi sina kabaju akalatu ka gar alega ta kanguya sana no rabbi walakini asufna jajjabachu qabla mo mati jajjabisu qabla ofis chimsu qabla duta kagamadu rabon qabla jabachu qabla ana galato ma rufata seganta gari sole ade gadisin isu ade akan matigasin isu gaddine ko famiti kan gargar banu goto fi jeda sirbike tok ani unda san jedu me hayyuta hedu sabontata dutas kesera goto fi kuni me sirbasan sagale dan je chumalaman sadan tokko otura nukice hedu nuti tola aye galato biye ga adatti adannan okay sirbasana walalo fedallo simetu fatu jete wal mata duresa man masifan jeda kesuma fi filate gotawrumu nyati habiye kesuma fi filate gotawrumu nyati habiye ወለቀቲና ቢስቴ አብሽ ገርባ ያት ያብዬ ሸዋቲ ሲናም ቢስቴ ታደሳብሉ አጨው ዴፋ ያት ያብዬ አረርገቲና ቢስቴ ለሙክልቱ ያት ያብዬ ባረቲ ሲናም ቢስቴ ዋቆጉፋ ያት ያብዬ ሴና ከሰንደገና ንጅራን ዱአገዲ ከለቶጁ ጎዋልትዬ ilaya lamiko gota ofi gafajru arfu gafadle farfu omako denkaptu ilaya sabako otolu pujru kanani silaki egago takaptu yogoni jirate bilisma kadafaka tak galato fayyate ulfado ce ade fayyata e ifa magati itikop of ne guddaga narallalla filasiti gelle o ma kuni wan guddada he dugalato mi ade e rowam ne o watu bazawe manni kunu dakabe ko ni barbadu addisu fugasa shaggaritti dalate shaggaritti guddate afano romo akasitti ni dakse nu sirbe ada urumu gudisu keset warra da durman dawan kesa addisu furgasa nama finfinetti dalate guddateeda kan masini jechu barbaado an addisu me hawi jirta hawi ailum galato mi adeko misilis galato ma alfa nanjira kalbesa kajela makara jirta hadeko shabittingette abagabi akkasitti gaadu fa nero tokko tokko laali kolfa gubachaat ba kolfa nama aalo sana ba utawutu keessa keenya jiraachuu qaba hawi me stage rise nu jalaba de koppiketi walitti dhufeeyi amma musittan dabarsa wanta guyyaa kana ilaallatu adees geggeessen jira adeedhanis nagaa yoo jette fardiskan ma goodanis kan ma siin jedha galato ayyee akkam jirtu oromo warri sarara kana rajirtani ani artisti hawi hailu yokin mocaltu elana njedu nabeektu jeetani nabdadda warri filmi ela elaltan jechuula ani biya kana ndufe dioda covidi makana kesan ndufe garumo ga sababan asufe sababa matiti kanada njiradda magala Toronto amma garu kale sani gala Nova Scotia magala Halifax city demetanin saganta harra kabajudaf achijirra kanafi saganta sinirata sa tutan bayin agenye moment sene namuni baye sina ega juru saganta nde ntumuramne malifi sinin kabajetanitin min ufe baganagan uftani saganta kanaratti baganagan argamtanin bitikesanu sininin jeda enni gudda sababanani alifaxi ufeti
bulchinsi kutan bulchinsi magaya ka biyi Canada province ni Nova Scotia hawasni oromo nanno kana jiran gafi isan tasisanin ugadubachu daf baye na magammachi sa oromia day yokin moguya jun digdami sagal akabe kamtin kenname wogaw gadan acalu go nikenni akka irati adatamuda kunimmo baye na magammachi sa biye kesatille yo dabame biye ormata kana be kamtin oromia day jedame kenamu baye ulfata garu ciminasanitin argataniru asanin galate fachun barbada ani ananille na afirani filmi ani qabadde dufe filmi lafaflafe jedu ummata magala Halifax jiratani akan argisi sudafi kanafan dufe namni dawachati jirani giddu tansene ega malida baye emotionalita era sagantarille baye nitidagahameti kabajati turre ifa managoda aceni lape ummata oromo kesejra gota himbanneda wangari ujjeteti darbe worya ce galafatani umamiti qabsani hindu'a qabsoni tifufa atau yumale yeroni lubbu andarbu anasan ture refan ufaji alama kas natifakata isadura galu wali barresas ture walargas ture akata sa gafani banu ani social media makanatan arge manikeni manenut ke sejranno apartment ira jo linko manabarum sajru abba manaku kufatu manajra ture akatin iyen beku iyun biya kanat orka dajedan ani barre akuma biyatti gafan iyu namni baye akawannut walitti bunet policy wamna malewana kasijedani abba manaku kanna qabe baye na dukamsi akana kana jede na wanni jede angayro sanatti fayyan qab lapenko baye na dukuba asratille baye matankos baye na dukbe ture boy of k sambas ni jechuna elanat tay aceni kara amalasa nama gammade jini ni gammada nama boy wajini ni boa baye gara lafisa yero hundu manan na argu imimansa itidufa mcayyona na tun si argu baɗe nan jeda garu musin hawana jeda because hoji ani hoje e darbe waya da tusjechu yero baye loko nan jeda ati akuma oromiyat tan silala hoje tilalte hoje te darbe nan jeda waisa gasir baye hasawun dando baye mushinali ta era guya harra kana magala kana targame taganta sarattir machu dafiro jarqabaf gamachu tnet dagahama kan medubachu barbaata ifam galato bi dugatti namatti dagama baye namatti dagama hunda kenyetti dagama dama amma guma basnutti bonya lagaga machi sun qamnu sajedu tanamanan malfi gadda kenya liqim sine guma kenya bafachun formata anyhow worry using kopa otu using kopa jiru worry manamo artistota kenya disu fi awinu gege sansi ninjeda ayantu fi rayan nutinu kopa meya chal worra kana nu gege sa disu fi awi galatoma hawi fi hadis artistota kenya kakali galatoma sinjallanna bagan birajiratani wolumanjira edu galatoma Ermantani nis visit ko te turte etu tiga manne galatomi. Ulfatu gara karga war karga galatoma ulfata anje chuni barbada haddu ha galatoma ni. Tholega sirri ga galatoma ni. Mal bachu barbade filmi to ko qabade tin ufe biyati filmin kuni ga tari aje sanis jirtu sa awre argitanis jirtu warred mantani. mata durem filmi ko lafa flafe jeda ega namni kan rattu walnya tu slafa kan namanya tu slafa kana filyu worri
kuta magala biya Canada ke sajirtan yonawamtan bakuma jirtanitti ufesin targisi sunan danda'a warri America jirtan immo abdiyan na egan zira galatoma filmin kun oromon kamiju ilalun kan rajiratu da kanafu billalla jittu da ifada awi galatoni I think namo ni daga wani khana lafafilafe namo bakajirtanitti afera artisti te nya guddifnun ja Achuano artist Addisu Surgasa Heddu Galatomi Chara Khana Fayyada Unamis artist Samalti Galatomi Jachuni Barbada Kajela Fidade Heddu Lfadu Anu Duti Naira Anfattu Goyo artisti Olar Makenya Rene Anamarti Narra Lalini Amarti Enu Majirti Amar Umarti Enu Majirti Ah ok Akasta Nani Ga Amartin tum bargarabal latti rakoni jor. Arge anis kana beke ni. Amalle galatomi amarti tenya. Tole tayya. Ayantu abdurro qopof tejir tinat fakkat kana chi jaba qabdu shima tfakkat mutiyo furakasi ayu kenya girme ayantu kyanse chalara ayatu awas chalara Isani fi aniti anwa tinugegesi saati amara etane walalo to kujira walalo ajeya pa wonu ya ayantu tanse kan jiru atinufu fi ayantu si aferenjira direi nanketi hello everyone had confirmed nadayo ya sitaga jira duran durse qara khanaf gamedetin jira heddu gara thomas ninjalum fede and wala loink of ese ifan wajina fan inglefa wala leso findema this one's for the innocent prisoners this one's for the hundreds of people murdered this one's for the little girls and boys who witnessed death this one's for my oppressed this one's for my people under duress this one's for the lost voices the displaced this one's for Hachalu Ndesa My blood, my bones, my heart and soul, my oromos, this one's for our freedom. Freedom is never free. There's always a price to pay. Freedom cost us our brothers, mothers, sons, daughters, sisters, friends and family. Freedom is taunting us, is dangling in front of us while we run on a treadmill for hours. At one point, it felt like we had freedom, but it was just bait. It forced people into a system that only paid in Hachalu's death. But we're still resilient. We're still fighting. And why is that, you ask? It's all for freedom. We're not scared to look you in the eyes and tell you what we stand for. We're not scared to get up and to go to battle to fight a war. We will not sit around and beg you to give us more. We won't wait for you to open up that door. Isn't it heartbreaking to think that we're fighting for the same cause our great, great grandfathers fought for? How many more lives need to be taken to realize that is not right? At this point, we ain't got nothing to lose. You ain't hear us before, now we're dead on the news. It's no wonder we feel defeated. The irony of giving a dictator a Nobel Peace Prize infuriates my soul. Making it seem like we're the violent ones, don't always believe what you're told. Hiding the ethnic cleansing that's going on in his country with some make-believe utopian bull, like Malcolm X said, The newspapers will have you hating the people being oppressed and loving the people who are doing the oppressing. Stop robbing and killing our nation. Stop aiding discrimination. Stop the incrimination because there's three sides of a story. Part A, part B, and the truth. And when the truth surfaces, your reign will end. Victory will leave a sweet taste on our tongues. The lies, sing, Arakero, and Kare are just thugs. Just remember, it's the hate that you give that messes everybody up. And it's free Oromia till it's backwards, because I'm tired of carrying this pain, my back hurts. And no matter how hard you try, our determination won't decline. And if you kill one, the rest of us are ready to die. There's generations after generations after generations who are ready to pick up and strive. Our hero said it himself. Abanis yodwe ilmajirahim badu makanis. When will it end? The heinous hate crimes, when will it end? Standing up is not a rebellion, it's a cry for help, a testament to our pain. You know, it only takes one bullet, one bomb, one act of hate to seal someone's fate. When will it end? We can't wait till the blood of an innocent stains the pavement. We can't wash the rain, erase their engravement.
when will it end? Gunshots to the chest and brain, and they're still not seen as victims. If you don't want change, then keep an arms and hands distance. Please listen. When will it end? Just like Martin Luther King Jr., I have a dream that my children and my children's children and my children's children will be free, but in reality, it won't be, without bloodshed and constant bigotry. So I have a question. Oromian yom bilisomti, gabruma rayom bati, toko yom tati, the land of the green. One day we will be free, just like the sycamore tree. We represent strength, excellence, and eternity. Our flag is stained in red. It's all the blood that we've shed, the color of determination, love, and leadership. Yellow, the color that represents, that's supposed to be mellow, represents honor, optimism, and remembrance. The women wear sabata and look like royalty because you know that challe stays on their head like a crown does on a queen. There's no need to differentiate you from me. No, she's Wallo, he's Shawa, and I'm Arsi. When our parents pass, it's us who continues the legacy. So you see, Hachalu was not fighting for us. He was fighting for the next generation to be free. Change can start today. Change will start with us. No more Oromo killings. No more unjustified prisonings. No more oppression. No more. It's time to join together, time to reform. It's time to end the silence, time to get informed. This is not a battle, it's become a war. You became a catalyst to an explosion that you can't control. So put your fists in the air and make your voice heard. Because silence is a form of weakness and we're stronger than we know. We were peaceful, but you choose to ignore us. So now we're speaking a language that you know, a language of riots and protests, and we will continue until we don't have to anymore. Why rest in peace if we can't live in it? Why imagine if we can't do anything about it? The system is broken, but don't stay outspoken. My Oromo brothers and sisters of all religions, I leave you with this. Assalamu alaikum, peace be upon you, and wa alaikum salam, upon you may there be peace. Galatuna. Thank you very much. Galatuna. Yeah. Anitare Hawas? I think Hawas is here. Ayantu Nungudat. Can you hear me? Yes, Hawas. Yeah. Okay. Ifama afano romo kia jabamiti kanafu afan ingilizi tin and hasa. So first and foremost, rest in peace to Hachalu. I've just written something regarding what we can do, specifically the youth in the Western world, what we can do to carry on Hachalu's legacy. I think it's important for us to continue to grow the sense of community in the Western world. Speaking from my experience personally, growing up with two Oromo parents, as you can imagine, I was exposed to so much Oromo culture, the language, the food, music, dancing. But my favorite thing was the people. Whether it was celebrations or events or meetings that my dad used to take me to as a young kid, I met so many other Oromo youth, kids of my parents' friends, other Oromos in the local community. Growing up in the suburbs where there were not many Oromos, going to these type of events and functions helped me refresh my quote-unquote Oromo-ness. But I find now at age 25, as I've gotten older, and as well as the other youth who have gotten older, those of us who were once a tight-knit youth community have grown up and have begun to distance ourselves as we've grown up and are starting to live our own lives. I think it's important for us, next generation of Oromos, many of us who are first generation Canadian or American, to find a way to build a sense of community. Our parents will not be around forever. It is our turn to step up now. I think in the past, I've seen, you know, there's been attempts and efforts made, but I think a committed effort by my generation to help foster and grow a sense of community is essential for the survival of our culture in this Western world. I think at the bare minimum, having monthly or quarterly events where you can take some time every few months just to link up and spend some time with your fellow Oromos.
I was a member of Toronto Oromia FC, a soccer club for Oromo boys and young men to come together and play soccer. The camaraderie and bond I made with those guys is something I'll always cherish. Traveling to Minnesota and participating in Osfana are some memories I will not forget. This is just an example of what kind of things we can have as a community to build togetherness. And it doesn't have to be a boring meeting or, you know, just maybe like something simple like a barbecue. It can be something creative. We can evolve with the times and do things that, you know, the younger generation can enjoy, you know, whether it's organizing a night for us to go out or go to the movies or something, just anything where you can bring the youth together in a way that they will enjoy and remember forever. With technology and social media, we can connect and interact with Oromos, not just in Canada and the United States, but all over the world. I think on top of that, it's also important to educate our non-Oromo peers. Many of us here have friends of different cultural backgrounds and races who may not understand our people and understand our struggle. I think it's important to bring them in and help them be our allies in our struggle. I think I've pitched an idea in the past where if one Oromo brings two or three non-Oromos to an event and there's, you know, maybe 10, 20 Oromos and each of us bring two, three non-Oromos, we can have an event and just educate them on our struggle and our people because we can use them as our allies. I think in order for Hachalu and all the fallen Oromo victims not to die in vain, we must do our part to foster and grow the Oromo culture in all parts of the world. We as Oromos must do our part. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Dance view party, Jenny P. Shepherd, Kanaka Big Time Barbada, Atiboda, Walelo Takajra, recording stopped. Walelo Suni, Toko, Missaji Budakawa, Walola Molratani Andrew, Kalamata Gavi, Walelo Suni, May Pilati, Tara Duben. Naftanyan dina oromoti kalesas dina oromoti hardalle dina oromoti garafun duratis dina oromoti gota farso fere dubachu egale garu maljede jekabe maljede golaba wanjedu wallale akasabare che dubachu nadibe
Sore sajecho tha sanav jeccha dabe. Yoti tikatas garu inchalis. Sena gotha usse gothe inchalis. Hayu akka chabitti ando jeccha robsu. Ani sitti tisa hamma dande tiku jeccha sebsu. Gotha goni dalche idda akka sonsa. Jeccho tha hatao alagatti robsa sagale kilule sabasabu arsa. Ube fi kubeid ambirsa gam funane jeccho tha filate. Kuka sabha isa yedalum bareche lallave dubbat. والتجرب ربي دين التغيرر ناس هم غنيس دين ودرر هاچه هاچه ني افسو سباتو ري دونغو روموني دوكنات افساتو مانديلا روموتي كان اوغا فلمتو ميديا للابي دوغا دين دوسي نفتنيو تقاني متا غدي چبس جدي افاتيمي نومي تفرد كينيا ني بيكو بريچني دالي غاف ادوا غاف مقليسن جدي التغيرر فولدور دابته غونون دي سرچي رومو دافلات khayo san degan ne oromo dafde oromo fjirate biye namandi dugo ta kanaddu e duwa sa da genan hurri nutti bu e nu faraya miti baradu fe dabra jagne nu radu gota fayun kenya qabamare ba makar chaletti bu garu duwa haje kana kanadda tasisu isaduri chala garache nu gube kanu gabisisu woromti haachalun qerof qarre wolin worega kafale angotti olbase gati galata sa kuno ha calu da frasa sandebis male oromo da duti haramit dos lubun jagna gadi harkabat gadi len cajira du kafte ajefte duasa sudate ekrat iyaran filfinne da bafte dinisa jese hayunu rahida drama hojjate oromo go womsuf gado dabalat ha cen yomundu fonin fagatulle afuran nufan nukes jirate nukesan hargan ero heddo mishe kan sabakabu kan biyaf jirate akasatidu kana jecha afroron dubatin devivne kan hidaf gidiran hamilen chapsin garu malif malifi dachin oromias garanu jabat oso gaden jiru jagnanu ranyat sikomanedachi dachi oromia mafnu jelanyat haje abdi biya wai naftanyo tamen duban dalme du asati addachan daban isattini man isamurti kennof guracho fatu isajje sadi seddu amurti lat isattini man oso himan ne yu hakainar gan afani subama lubbu de binqamne kumarnyatam oso isani rahat ni kanardamu jagni mana baye achinin dabam hayung dirfame dabani rindam oso isan birak ni jiratate meqaf meqalubbu de nyatubat enyu me yakaman sirat diat enyu to adabe murti tilat akuma kalesa hadalenu sob hattu wali figenamni hattun qab kandarbe nu ga lamatan sobamnu yakamanu midat midaman himannu demake oromo wultane falmanna khayo haacen beet galmangayu qamnu yokannu ledumne haacallum makam filanno ninjiru kana carran qamnu afanin badada garahinon gofnu dano niragada budena abjutin kochima gutanne hirba damakne yo garaf damne mere meti badadin ni oromon badaduf dinatte dam meti hayu badi male hidaddaramu rasasa dinara nutti dukafamu mo imin man haroli lappe raya edi gatti makam kanan alanjir wonne nu badan inni hundu beku haqi sobantan Ida mo jada afanin nusob. Garunu irrisuf rasasan nugob. Badadin noromon dinati dame badadu haturu. Kandura badade durayi oromo ratti dulani hongesu tujir. Oikai oromo salpande maltena gafa bilisobne bale sagunken. Abju hikan kamne warri nutihimu. Afanin nusoba kayo naftanyota galmangay ufdim. Dunet umnamale kayon mailiki nuratin hojjatu. oso lubbun jiru sidan bulgusa na da ci oromiya irin dabbat malif kana jette fi yokan lubbun batu amma sdebe jada kayon naftanyo ta nurat tinojatu sidan hattu sena da ci oromiya irin dabbat atindune lalo kana artist ta calu unde satifi goto ta qabso romotif wore gaman hundaf barrese kan ese barresa fi welisa gamachu tashite hora bula atindu galgalota dalam janofade dale no bas
sesekanila okalane tiya obe alinjuru ani magaran ane mamunar gani bade mala pote nami sangi darbate aga pote pote ati hindu ne ati hindu ne ati hindu ne ati hindu ne ati qooda kun saba koof afaan ta'uu murteesseen fudhadhe tarii tasa deemee yoon deebi'uu hanqadhe seenaa kiyya mul'isaa ilmaan kiyya guddisaa jedhee waan garaasaa imee lafa naqee taajjabaaf nulaatee biyyan galle dhaqe. Haacaaluu ifaan akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti dhiirri akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti. Wiixata galgala guyyaa hamaa sanaa akkuma lakaanii nan deebi'a jedhee nagaa ba'ee mana yoom dhufaatu eeganii aati warraaf ilmaansa wanta hin yaadamin bakkee adii keessa argame du'aansa. Erga du'uunsaa dhagaame uummatti Oromoo na'eetu weerare warri itti yaadee kiyyessee galaafate gammadee geerare. Sabni jaalala ilma isaa kana bakka jiru yaa'ee booyee harka farsee. Gariin soba gaddee fakkaatee fakkeessee ofirra dabarse. Daa'imni ilmaansaa cimtee gaafa waadda baafattu ifaadha waa'ee abbaasheetii akka isheen iyyaafattu akka isheen gaafattu. Jiruu fi jireenyaan maal keessa qaxxaamure amma jiraatetti maal fa'a hojjetaa ture dulloometu du'ee umriin isaa dhumate moo balaa tasaatu abbaa keenya mudate. Akkamittiin barraa darbuun lubbuu isaatii? Bor yoo jettee nu gaafatte maamulli ilmaan isaati. Maal deebifnaaf jamaa yoo arran falamin waa'een du'a isaatii maalirra akka ga'e yoo arran barame. Utuu dubbatamuu ho'ee ballifamee gidduutti qabbanaa'ee maaliif callifame? Hunda beekuu baadhusii in wal dhaalu garii yeexile eeyyaa miixilawnoo kamii moo abjuudha tarii akka dhageenyatti fo'amee adda baafame. Abaluut ajjeeseen sabaaf gabaafame. Garuu wanta nirra ga'e hin jiru kan nutti hime utuu oolee bubbuluu dur achumaan dhidhime. Akkuma waayee ramadaalan kaafneetti akka wanta laayyoo waan waa'een baafneetti maaliif waa'een du'a isaa achi buutee dhabame eenyuutu ajjeesee yakkaa maal anarratti qabame? Reeffa isaa olii gadhooftaniinuu danuutu yakkame nama sajjeese hoo barbaannaan dhibame hoo barbaaduutu dhorkame. Namni akka caaluu saba isaa biratti qabu laalcha jabaa erga akkas salphate kaanoo wabii maalii qaba? Gowwomsaa xobbeetiin golguuf yoo yaalan qabuu moonyeen hin qoraafamu fudhatama hin qabu. Garaan nu gubatee qalbiidhaa cabnullee waa'ee du'a isaa beekuun gaariidhuma waan goonu dhabnullee. Uumaan afaan miti hojii keenya laala afaan toluun dansaa hojii toluutu caala. Kokkee ishee qabneerraadha dura duun dhaga'ame waa'een du'a Haacaaluu maalirra ga'ame? Ganaa ni lafa malee lafee addaa hiniru mukaa irraa tolee kanu. Kanwa obbo Zaarik ittiin dabarsaani amma. Obbo Zaarik. Tole. Oromo galatooma warri kana hostii nu gootanis sagantaan keenya hedduu dheeraadha utuu itti bullee iyyuu nu gahu. Garuu namoonni hangafoonni hooggantoonni hawaasaa hayyoonni as keessa jirtan nama hedduu silaatuu nama hunda dubbisiifnee yaada fudhannee gaariidha. Nama tokkotu meeseejii ka'aa jira walaloo gabaabduun qaba jedhee utuu daqiiqaa lama isaa kenninee garuu maqaa kee naa himi jennaan iPhone jedhee kan harka baase kana mee yoo qabaatte obboleessoo daqiiqaa sana lammaan qofa fudhuu sa'aatiin dheerateera walaloo keenu dhageessisi. Kana booda obbo Sayyoon dhimma hatattamaatii waan ba'eef obbo Fallaqaan waan kana nuuf goolaba.
fudaddu bale sakiyya makake nu kai jere si barre sen mu makan kiya difa mai nagare tire makan kiya abdul malik katabon jere ba aye aye to wala lo gabab barcuma guma jetti na ragezani e nagenya tibo barcuma guma ya baratti sana bara isi duri bara qawwe kadatin sirni gada qabe bara romon salpachu jal qabe bara ilmi dace oromiya gane bara hada irra harmit murame bara harkicite binen sanya dame bara qaba oromotin barcuman bocame topiya jedame maqam mogafame qaba harra kana buurri godame bara sana ture bara harren dufani farda gota yabban kanu fi godani sena isa duga soban jijjirani barada ci oromo maqajjirani gosot oromo abichu galani gullalef kan biras irra buqisani qaba oromotin topiya jarani barcuma guma baragattabani diga saba qaman dikatani duga awalani daranu moyani bara sana ture barri abaramtun baradinatti galte gadefi sodatun so interata atumarati sinira gababsa walalo kana tina da fon kaade gafa butichi ha calu hundesa waregani sana magala idman taniki walalo kula garashaniki tiko sani fillera diesetre so sina fon kaade jirawante sanu mai siyada chi sufi galatoma wanna firtaniki ufada edu sinjalada ninjifanna durata demu hogan tonya wasa irga jajjabdu da barsitani hojirra jira sin dage fat chanture dumarra haga kesatu dubar titi balla wa gabasa balla nu disitisan edu galatomi yero sinjal kabdu sene warra birati sakasma galati fachun barbada ufada warri kana kure fatani sinaga no gula ayata galatomi atisori buli edvantani tanani lvamanati galatomi Orgina Nakani, Fulake Nergine, Naka Wolitivana Galatom. Haye Jarake, do singalate fanasati de rada, amma cani bordira bo halakan, wankana nulavan. Yeah, and one hidulenjadu kadura sabontota artistota kenya kabiya jiranis kabiya la jirtanis. Afera Kenya Kabajtani wana sitti argamtani fi heddu heddu galatoma jeda ittane ammo worri waltajji kana akka MC taatani geggeessitani heddu galatoma sanin jeda worri keessummoota keenyalleeni waan afeera keenya kabajtani dhuftanii fi heddu heddu baay'ee galatoma akkuma jedhame haceeni barabaraani nukeessa jiraata haa ta'u malee qabsoon inni wareegamee fi akkuma jedhanii qabsoon itti fufa aluta kontiinuwa nagaan bula horaa bula. Galatooma bofallaqa jara keenya gaa bara dhufu haala wayyaawaadhaaf kan kana caaleen haala wayyaawaadhaan kan wal arginee waan kana deebinee kabanyu nu haa godhu. Gaafa sanatti immoo haalli keenyallee haalli biyya keenyallee rabbinuuf wayyeessu